warra miidiyaa kanaa fi warra biyya keessaallee warra quraana dhiisee waa'ee kuwaasii kana jala deemu kana osoo xiqqoo daawaa waan kanaa tuuruu gootan jechuun barbaada akka dhaamsa tokkotti. Wallaahi namni zabana ammaa quraana dhiisee waanuma faallaa shari'aadhaa jira. Waan kanarraa xiqqoo nu dubbattani jedheetan. Wallahi maali numa dubbatama namoota baay'eematu dubbataa laakiin kan kubbaan aanneessu sun zamana kana kubbaan الطاغوت الأكبر أما زمان كان كذا طاغوت غرغدا كيسا توكو كوبا متى يصير تبچو سلطان تبچوني نمني تبرباده تبته يو اسواك بفاسبورتي تيو فيدامي ركود اميتي لكن عندي غرجدني اكارغان كافر جلا غدچون كوني وان اسلام مره تلوميتي وان اسلام ما ولقبت لميتي نمني كرومين انت بكاتا زمان كان كيسا namni han ino fatelle da kesi sada nama gurguddaa jettuun kanatu yu kesi sada gagasun daadhaa miti seegaltee waan bu'aa qabuu fi waan bu'aa hin qabne namni adda baasuu dadhabe natti fakkaata keessattuu uummanni Afrikaa keenyaa kun jechuudha osoo waan bu'aa biyyaaf buusu taate illee waan tokko xiqqoosiidha bu'aa biyyaaf buusa jedhanii itti gammadanii haa ta'u garuu waan bu'aan buune Londanitti gareen kuwaasii tokkodha Arsenal kan jedhamu injifate jedhaniiti Itoophiyaatti namni foon qalata Itoophiyaatti gabbee gammachuu ibsata maaltu waliin gahe jarri suwaa wal bee jara kanan beekan dhalachuu isaanii illee beekan du'uu isaanii illee beekan waan Itoophiyaadhaa fi birrii takka kennuu illee danda'an hin kennan illee takka kennan illee beekan maaliif deeggartaa osoo ati jetteen namoota akkasii sanniin maaliif ati deeggartaa osoo ati jetteen wanni deeggaruuf hin jiru mobaayila keessatti ilaalee yookaan nama televezyiina keessatti ilaalee jara sana arge malee jara sanii waliin beeku jarri sun illee san beektuun illee san jara hin beeku erga sanii ammoo kun qabsoo guddaadhaa jedha qabsoo maaliidha afuufarii ta'e manni beekaatiin waan kana daanga dabarse akka sammuu dargaggeessaadha addunyaarra jiru ittiin qabuudhaaf jecha qoratamee irratti hojjetame lafumaa kaamee afuufaan kun hin dhiitamne dargaggeessa addunyaarra jiru warri faranjiidhaa kun ujjala oofuu qabnaa jedhaniiti addunyaarra waan jiru guutuu ujjala oofuudhaaf jecha ispoortii jedhanii fidanii afuufaa kana dhiitanii eegasanii ammoo ka Afrikaa kun ammoo dhiitu kana jaalataa jala fiffiigee wassalaamu alaikum qabanii funyaan isaa qaban osoo inni masjida keessa jiru funyaan qabdee faranjiin olii gadi hin deemte jechuudha. Tawaam dargaggeessi keenya dargaggeessi muslimaadha sahaabaa nabii rabbiidha alayhi salaatu wasalaam eenyudha mee Abi Bakr hin beektaa jedhaniin hin beeku Umar hin beektaa hin beeku eegasanii ammoo Arsenaal hin beektaa ni beeka tokkoon taphattoota kana beeka taphattoota amma Arsenal keessa taphatu kana ni beeka garuu ammoo sahaaba nabi Muhammad alayhi salatu wasallam hin beeku hojii nabi Muhammad illee hin beeku baay'een isaa jechuudha baay'een isaadhaan beeku kubbaa taphachuun osoo fayyaadhaaf jecha yookaan ammoo ispoortiidhaaf jecha osoo namni bakka jirutti taphatee suni akkuma tapha tokkotti herreegamaa waan biraati miti namni muslimaadhaa irraa of eeggachuun barbaachisaadha Senegaltee irraa of eeggachuun barbaachisa bu'aa isaadha ilaaluu barbaachisa bu'aan isaa maali yoo kaafiruu jala deemu taate malee akka isaan ta'uu yoo taate malee bu'aan isaa maali sammuu kan keetiif maal fayyada namni muslimaadhaa tokko quraanaa wajji walitti hidhachuu qaba malee namuu argee wajji walitti hidhachuun sun barbaachisaadha miti rabbiin haalaafisuu isin jechuu barbaada batamaa jira malee waaqayyo ija qabaachuu waan ati beektu waan ati wallaalte naa ta'u jedhamoon jedhu ija isaatiin jedhamoon jedhu mee dhaggeeffadhu takka siisirreessaa asirratti sin dhaggeeffadhu jedhamoon jedhu macaafichi qooyi dhaggeeffachuun feetani bar jedhamoon jedhu maal si dhaggeeffadhare jedhamoon jedhu ija isaatiin jedhamoon jedhu macaafni akka nuu galutti miira nuti beenuun ija harka akka sii galutti haa ta'u akka siin galletti haa ta'u jedhamoon jedhu ija isaatiin jedhamoon jedhu waaqayyo ija akka keenyaa kana qabaachuusaa yookaan immoo ija isaatiin jedhamoon jedhu siin jedhe ija kan kee fakkaatu kan biraa fakkaatu macaafni waan nuti beenuun nutti dubbachaara malee waaqayyo ija qaba jechaa sitti dubbatu rakkoon qabu macaafichi jedhamoon jedhu jechuu qofaa kana mirkaneesse waaqayyo ija qaba kan jedhu baastaa macaafarra ija isaatiin jedhamoon jedhu kun kanaafuu miira nuyi beenuun nutti hima malee waa'ee qabaachuu waaqayyo mul'isu kun ija isaatiin jedhamoon jedhu siin jedhe macaafichi sirriitti jedha garuu ija qabaachuu waaqayyo ija qaba jechuun siin jiru eega jedhe maal gootare ati maal godhu mormaa ooltare okay maal mormitare ati eega jedhe mee dhaggeeffadhu sirriitti jedha jette maal godhu mormitare خلاص دي سينما يراتي دبرسي خلاص جدا مك خلاص إن جد وانا تدي دوي تنجرو راس لكن جدو جتة أكمل دداتي أكمل تنجرو نانجت تاتي mee ani gaaffii tokko si gaafadhu gaaffii indoo akka nama sobeen dhugachuu jirtaa barate koy gaaffii si gaafadhu ani si
Maal gaafatta? Amantii keetirra. Isa kana arra gaafii kana isin fudhachiisuun dirqama arra kana. Gaafii tokko isin irraan qeebalu sababni isaadha arra kana isin fudhachiisuun dirqama isin liqimsiisuun dirqama sababni isaa sababa isin wanna jettaniif jecha. Maal yeroo hundi nu gaafachaa ooltaniif isa nuti manni keenya banaadha yeroo hundumaa. Ayyee tola isaa jirtaa? Hin sodaatte malee. Guyyaa gaafii sirraa qeebalu kootu yalla. Tola isaa jirtaa? Dubbii amantiiti miti ammuma dubbadhu beellama maal qabatta? Yeroo nuti ayyamnetti gaafatta gaafii kan keedhaa amma sa'aatii kana macaafa isin fudhachiisuu jirta macaafa waakkachuu jirta macaafa hin fudhannu jechuu jirta. Ija isaatiin waaqayyo jan qabu jettee mormita waaqayyo jan qabaa jedhee osoo dubbatu macaafni. Ati ustaaza amma karaa dhugaa lallabaa. Tola isaa jirtaa mee? Ustaazni karaa dhugaatti nama waamaa jirta miti? Arra kana deebii isin liqimsiisuudha arra yaadni kiyya isin liqimsiisuudha malee arra waan isin gochuudha miti. Akkasii karaa dhugaatti nama waamaa jirta moo miti? Arra kana si waamutti hin jiru arra macaafa isin liqimsiisuudha piroogiraamni kiyya. Piroogiraamni kiyya arra waaqayyo akka gurra qabu akka ija qabu. Ayyee tole waaqayyo gurra qaba moo qabu si? Piroogiraamii kana eenyu si ajaje? Rabbi si ajaje moo eenyu? Lakki anatu macaafa keessa dubbifatee fide malee rabbiin eenyu hin ajajne. Waaqayyo gurra qaba moo qabu si? Rabbi si ajaje hojjechuutti jirta ka. Wachu waan rabbiin ayyamne sun taane fedha kiyyaani maal kitaaba dubbisuu waan naati moo kun. Waaqayyo gurra qaba moo qabu si? Ati gara dhugaatti nama waamutti waan jirtuuf si gaafachuuf waa'ee dhugaa kee. Waaqayyo gurra qaba moo qabu gurra qaba moo qabu si fudhachiisa isa kana si fudhachiisuun dirqama. Gurra qaba moo qabu waaqayyo? Laki waaqayyo gurra qaba. Ayyee gurra sii kenna ayyee tole anatu gurra sii kenna gurra waaqayyo sii kenna tole macaafarra. Ati ragaa kenni siin jedhee imruun si kadhachaa tureemi hin diddeemi anatu sii kenna macaafarra. Gurra qaba kan jedhu nuu kennita miti? Gurra waaqayyo jedha kun arguu jirtami. No. Gurra qaba kan jedhu nuu kennita miti hin jedhe. Gurra waaqayyo kunoo. Fidi gurra qaba waaqayyo gurra qaba kan jedhu nuu kenna. Kunoo gurra waaqayyo. Gurra qaba kan jedhu nuu kenni inni kun hiikaa biraati obboleessoo. Gurra waaqayyo jechuu kana oolmoo siin maal taate sana qabdaa fayyaan kan kee akkam hin deenne sanaamne jireenya kan kee akkam. Gurra waaqayyo kunoo sii kennee jiraami hin argitu moo ati. Waaqayyo gurra qaba yookaan ija qaba jedhee ka barreeffamee jiru jira macaafa keessa. Kunoo gurra qabaa jedhami gurra waaqayyo jedha waaqayyo gurra qabaa jedha nagamoo kun gurra waaqayyo jedha. Akka hadiisni allaan harka mirgaa lama qaba jedhutti qaba ka jedhu jira as keessa. Lakki akkasi jedhu hadiisni akkasi jedhu hadiisa illee itti deebita gurra waaqayyo isaan naaf iddeetiin isaan irraa haasofuu dandeenya gurra waaqayyo kun. Waaqayyo gurra qaba kan jedhu sii kenna moo maal jette amma kan kunoo sii kennee jiraami gurra waaqayyo kan jedhe siin jedhe gurra waaqayyo jedha man jedhu kun. Waaqayyo jechuu fi waaqayyo gurra qaba jechuun tokko miti. Garaagarummaa isaa maali gurra waaqayyo jechuun mahiikni isaa maal jechuudha? Isa kana ergammaa iyyaa ollee koomentarii dhaqee dubbifadhu waaqayyo miira nuyi beeknuun nutti taasaa inni irra. Miira ati beektu kamiin miira ati beektu kam? Waaqayyo gurra qabu taanaan duudhaadha jedhaanii cufaa maaltu sin jigge wajjiniin gurraan qabu taanaan duudhaadha waaqayyo. Akkasiin dubbatta gara dabalee dubbachuu dadhabe. Waaqayyo gurra jiru kaa gurraan qabu waaqayyo jedha maal godhate gurraan qabu naan duudhaadha inni dabarra kaa gurraan qabu wade bara. Waaqayyoon keenya waan gurra qabu daangeffamee taa'u miti Ustaas Faraan. Gurra garuu? Lakki waaqayyo gurraan qabu gurra kamiiti? Duudhaadha kaa? Lakki ni dhagaa waaqayyo jechuu barbaadeetu malee gurra qabaachuu isaanii. Gurra malee dhaga'uu danda'ama moo? Ati dhagaa Faraantu gurra malee dhaga'u. Istiishi waaqayyos gurra malee akka dhaga'u ragaa naa kenni. Gurrayyuun qabu sirumayyuu waaqayyo boodiin qabu siin jechaa. Kanaaf duudhaadha kaa? Kanaaf duudhaadha. Lakki boodiin qabu waaqayyo. Garuu ni dhagaa. Maani boodii qaba yoomi siin jedhe gurra qabaa yoo naan gurraan qabootti wanti gurraan qabne duudhaa ta'utti beekna kaa nuti. Gurra allaan gurra qaba. Duudhaa ta'utti beekna waaqayyo gurra duudhaadha jechuudha. Ishi allaan gurra qaba. Har'a isin gaafataa jirra keenya har'a taraan har'a isin qunchisuu yookaan macaafa keessanitti kafartu yookaan immoo muslima taatu kana lamaan kiyaa. Yookiin macaafa keessan gantu har'a. Macaafa kee gantee waaqayyo gurraan qabu jettee macaafa gantee waaqayyo duudhaa ta'uu isaa nu himtee jechuudha. Hayyee gaaffii biraa si gaafadha. Allaan gurra qaba. Gaaffii biraa si gaafadha. Sin gaafadha dhaggeeffadhu. Nuti sin gaafataa jira. Maal gaaffii sodaattuu sin gaaffii sodaatinaa maaloo? Yeroo hunda gaafataa oltu waan ta'eef har'a macaafa keessan akka isin jibbitanii isin goona lammata. Maalsi gaafata? Akka lammata macaafa keessan jibbitanii gantan goonaan jedhe macaafa keessan lammata wangeelana hubatanii akka hin dubbisne. Teessan akka nurraa barattan isin goona. Laaki gaaffii si gaafachuu barbaade. Obs
macaafa keessa jibbisiisa dura. Ustaan Faraan, Macaafa kee lammata. ustaan Wangeela takkaatti lammata ajaa'an deebisee samoonii godha kana qabu. dubbachaa jiran tokko argiteerta? Oi, cufadhatti qo'al tokko isa kan tokkicha kafarsiisa akka keessan sila. Haa kafaru. Jirta before. Okay, gaafadhu rakkoon qabu. Gaaffii gaafatamu sodaatteettu. Okay. Kanaaf Waaqayyo maaliin qabu naan jettee gurraan qabu jettee Waaqayyo gurra argan qabaanne dhaga'uudhaan danda'u jechuudha akka isin beektanitti. Kana dura Allaan yoo kanan qabaanne Allaan keessan guutuu miti jechuudha jettanii haasaa oltu waan taataniif Waaqayyo keessan guutuu miti jechuudha. Gurraan qabu ta'anaan hin dhaga'u jechuutti fudhannaa jechuudha. Amma wangeela baaseetanii waa si gaggaafadhaa naa deebisa tole. Baay'ee Allaan limiteeshinii qaba. Allaan daangaa akka qabu beektaati. Amma waa'ee Allah har'a isinii dhumate bakka amma wangeela kee jibbituutti. Amma gaaffii si gaafadha. Waaqayyo hin hiixata moo ni hiixatu? Lakki hiixannaa isaati beektu miti. Macaafa irratti waa yoo barreeffame waa galma qaba yookaan hiika mataa isaa qaba. Ayyee hiika mataa isaa qabaatu akkana jedhama macaafa keessatti. Saamu'eel 2:22 lakkoofsa 17 irratti. Inni ol gararraadha gadi hiixataa jedhan gararraa gadi hiixataa jedhe Waaqayyo. Tole gadi hiixatee nama qaba. Kanaafuu Waaqayyo ni hiixata moo ni hiixatu? Abeet abeet. Han akka Waaqayyo nama qabu jira. Kanaafuu hiixatee nama qaba miti? Waan nuti beeknu nuti dubbatamaa malee hiixachuu isaati beektu sanii. Tokko waanuma ati beektu Waaqayyo ni hiixata miti? Waaqayyo hin hiixata kan jedhu bakka kanatti gadi jedhee Waaqayyo nama kaasuu isaa mul'isuufidha malee. Angaafiin si gaafadhe qofanatti Waaqayyo ni hiixata moo ni hiixatu? Hiixachuuf dura Waaqayyo qaama qabaachuu qaba isarratti walii galuu qabna. Ani Waaqayyo qaama qabaaf hin qabu si gaafadhama Waaqayyo ni hiixata moo ni hiixatu dura macaafa kee hin fudhatamoo hin gamta. Akka ati beektutti miti hiixachuu kan inni jedhu kun. Ani beekaaf hin beeku si gaafadhe Waaqayyo kee hin hiixata moo hin hiixatu qofa. Isa Fara'aan jedhu sana hin hiixatu. Fara'aan jechaa. Ani isa jedhu dhiisisa wangeelli jedhu natti himi Waaqayyo ni hiixata moo ni hiixatu? Eleeksen qo'al tokko cufadhu. Inni hiixata moo ni hiixatu Waaqayyo before? Isa Fara'aan jedhu sana hin hiixatu. Isa Fara'aan beeku sana hin hiixatu. Isaan jedhu miti isa wangeelli jedhu ni hiixata moo ni hiixatu Waaqayyo? Waaqayyo dhugaadha. Waaqayyo ol nama qaba. Dhugaa namaa dhuga. Isa si gaafadhu gaafa naa deebisi Waaqayyo hin hiixataa jedha. Hin hiixata moo ni hiixatu? Laki Waaqayyo akka Allah hin hiixatu. Ani yoom si gaafadha akka Allah akka maaloo sin jedhe Waaqayyo hin hiixata moo ni hiixatu sin jedhe wangeela kee yookiin ganii yookiin hin fudhatta. Waan jiruuf kana gaafattaati beektamni? Ani kan si gaafataa rusa miti lakkan sin jedhe obboleessa ko Waaqayyo hin hiixata moo hin hiixatu qofa dubbii gabaabaa. Isa Fara'aan beeku ni hiixatu. Isa Fara'aan beeku ni hiixatu isa bifur beeku garuu ni hiixata. Isaati beektu ankoo miti koodhiis. Innan ani beeku Waaqayyo dhuguma lafaa nama kaasuu isaati iddoo ati amma dubbiste sanatti. Ikkoo hin hiixata moo hin hiixatu sin jedhani waa'ee lafaa kaasatee sabiidhaas kaasee booda dhibedha. Naguma dadhabda jarri dhaga'uu Waaqayyo hin hiixata moo hin hiixatu lakunoo inni ol gararraadhaa gadi hiixatee jedha. Isa Fara'aan jedhu sana hin hiixatu. Isa Fara'aan jedhu sana. Isaan jedhu dhiisisa wangeelli jedhu si gaataara sa kootti dhiise. Isa wangeelli jedhu moo ni hiixata. Okay, Waaqayyo ni hiixata. Maaliin hiixata Waaqayyo? Gadi jedhee nama kaasuu isaa mul'isa kun waa'ee hiixachuu harkifachuu miti. Kanaafuu maaliin hiixataa waan ittiin hiixatu qofa si gaafadhe maaliin hiixata Waaqayyo? Hiixachuu jedhamee bakka kanatti kan barreeffame waa'ee harkifachuu. Maaliin hiixata Waaqayyo keessan? Waaqayyo ol nama kaasuusaa. Waaqayyo iddoo rakkinaatti nama baasuusaa. Ol nama kaasuu miti yoo barbaade dachii torbarraa ol si haa baasu rakkoon hin jiru. Maaliin hiixataadha gaaffiin koo waa'ee nama kaasuu miti. Maaliin hiixatee? Waaqayyo akka inni nama gargaaruu fi ariifatee nama qaqqabu mul'isuuf malee waa'ee hiixachuu ati beektu sanaan. Ani hiixate kan jedhu kun maaliin hiixate? Beekumsaan hiixate moo? Ati Fara'aan sammuun kee Allah wajjin qollofame. Allah fi Waaqayyo isa kan wangeelas gaafadhaati maaliif maraata? Maaliin hiixate Waaqayyo kee? Hiixachuu ati beektu sanaa miti. Isa kami hiixachuun isa kami natti hiixachuun akkami maal jechuudha hiixachuu jechuun natti baay'ee gaariidha. Waaqayyo lafa nama kaasuusa iddoon mallee nama kaasuusaa mul'isa. Isa ammaa kun asitti dubbatee rakkoon qabu hiixate jedha gadi hiixateedha. Maaliin hiixate akkamitti hiixateedha gaaffiin koo? Akka Waaqayyo qaala miira nuyi beennuun Waaqayyo akka lafaa nama kaasu mul'isaara Baay'ibilii kutaa Baay'ibilii kana keessatti. Hiixate jechuun maal jechuudha? Lafaa nama kaasu jechuudha hiixachuun? Akka nama qabee akka nama qabu akka namatti jedhee nama qabu. Maaliin nama qaba Waaqayyo maaliin hiixata Waaqayyo? Dhuguma Waaqayyo waan asaati beektu nuti hin taane dandeettii isaatiin qabee lafaa si kaasa Waaqayyo. Humna isaati. No ani kan dandeettii isaatiin hiixata Waaqayyo.
Hin danda'e waan barbaade gochuu harkisee No, lafaa nama kaasuu gaaffii si gaadhe jala murii natti booddee akkanan kaanneef dandeettii taatiin hiixata moo maaliin hiixata Waaqayyo? Kuni kan bakka atamma dubbiste kana yeroo dhumaaf hin dubbadha kana. Bakka atamma dubbiste kana. Maaliin akka hiixate qofa natti himi? Dhaggeeffadhume. Bakka amma Humaan dubbiste kana. dhaggeeffadhu maaliin akka hiixate qofa natti himi? Ansilan sitti mee har'a macaafa keessan gantanii baatu dheeraasi. Maaliin hiixate Waaqayyo? Macaafa ganuu fi yeroo isaan qabnu. Ishiin gantu taanaan waan asirra jira fudhadhuutii natti himi. Maaliin aneela harkaanis haa ta'u, miillaanis haa ta'u, gurraanis haa ta'u, beekumsaanis haa ta'u, waan barbaade sammuunis haa ta'u, qofa naa deebisisan booddee bakkaatti seentuun laala. Waaqayyo kan hiixate maaliini? Waan manni itti hiixate qofa natti himi. Isa fara'aan beeku ni hiixanne Waaqayyo. Isa fara'aan jechaaru siruma ni hiixanne. Isa isin beektan, isa wangeelli beeku natti himi. Maaliin hiixate? Kun immoo miira nuti beeknuun Waaqayyo akka lafaa nama kaasu ibsuuf kan barreeffamedha. Ikkoo maaliin hiixatee sin kaasee lafaa nama kaasuma kun naqabe jedha suuraa qoonni jiru. Waaqayyo lafaa akka nama kaasu. Lafaa kaasuu jechuun before lafaa kaasuu jechuun naqabe kan jedhudha hiikni isaa. Naqabe jechuun lafaa na kaase jechuudha. Gadi hiixate kan jedhu kun maaliin hiixateedhaan? Miira nuti qabeen sun iyyuu hunda'u miira nuti beeknu malee harkaan qabu waan mul'isuu sanaa miti. Rakkoon hin jiru amma naa deebista maaliin hiixate kanuma ati beektu osoo hin taane ergaa ati hin beekne maaliin irree kan hubannu kan. Waaqayyo waan hunda waan danda'u mee dhaggeeffadhu. Waaqayyo waan hunda waan danda'uu fi akka Waaqayyo lafaa nama kaasu ibsuuf jechoota fayyadameedha malee akkasin jedhu innoo utuu dandeen maan hiixatu otoo waan hunda dandeen hiixatu bar dadhabnaan hiixate malee kanaafuu maaliin beekumsaan hiixate naan dadhabeetu hiixate. Natti mishi maaliin hiixate? Atamma kan naa deebisi maaliin hiixate Waaqayyo kee? Kan waan hunda hin dandeenye Allaadha. Kanumna malee hiixatu ani kan hin beeku namadha. Maaliin hiixate Waaqayyo kee beekumsa naan dadhabee hiixate beekumsa isaatti gabaabbate. Maaliin hiixate natti? The God who made by Tell me this one. Kana natti mi hiikasaa. Waaqayyo maaliin hiixate? Kan waan hunda hin dandeenye. Kalaas kafari macaafa keetti bakka taa'etti nama biraa wajjin haasa'a. Sitti meeran kafartadhe? Dhiisin kafarta siin jedheera jalqaba lakkinaan jettee taa'etti cufadhu bakka nama biraa waliin. Waan hunda hin dandeenye Allah isa Muhammad cufadhu. Bakka cufadhu macaafa kee gante atis. Tole wayye. Ustaaz, wal mari'annaa dhugaa yoo dhugaadhaan. Kana naa deebisi tole waliin mari'annaa. Na dhagaye. Waliin mari'annaa jettee. Na dhagaye maaliin dubbadhee na dhagaye na dhagaye. Yoo ati na amantu dhageeraa wal wajjiniin. Dhagaye arraan tana kun shaadaa qabadheen galaa. Shaadaa qabadheen galaa. Hin qabatiin naa jennaan ila jaannama qabadhu. Jaannama qabadhaa ofeetan ana farhaan ennaan. Hin qabatiin. Har'a guyyaa har'a naa jennaan jaannama qabadhaa har'a maa isin qabsiisaa hin jirru nuti. Har'a gaaffii isin gaafannee deebii yeroo hunda gaafattu gaafatamname har'a waan feete qabadhu. Amantiin ani qabu isin qabdan. Amma hin deebista moo hin deebistu? Deebisuu dandeessa moo hin dandeessu? Nan si dhagaye. Na dhaggeeffadhu osoo wal morkuu irra jirra. Wal morkaadha moo mariidha? Gaaffii irra jirra. Wal morkaa jirra. Yoo wal morkuu. Gaaffii irra jirra. Okay, gaaffii gaafadhuuti dhaggeeffadhu kan dhaggeeffatu. Ayyee si gaafadha ayyee tole. Si gaafadhee dhaggeeffadha ayyee. Waaqayyo maaliin hiixata? Humna isaan. Humna hin qabu kan hiixatuuf. Humna qaba. Humna isaatu uumee humnaan hiixata. Ikkoo nama humna hin qabnetu hiixata akkamittiin hiixata inni humna isaa gahuu dide. Akkasin jedhu akka eessatti jira humna qabaannaa. Nuti akkasinii galutti macaafni barreeffame erga jettaniiti sammuu keenya wanti nuuf galu nama humna hin qabnetu hiixachuutti beekna. Kanaaf Waaqayyo qabuu dadhabee humna isaatiin hiixatee jechuudha. Hiixatee bira gahee qabee jechuudha. Beekumsi Waaqayyo hir'uudha jechuudha. Gaafatte carraanaa kan na haasa'aniisi. Si gaafataa jira akkan jedhe. Tokkoffaa waa lama naa kenne tokkoffaa. Beekumsa isaatiin ka jette yookiin dandeettii isaatiin ka jette ragaa naa kennita. Lammaffaa wanni si gaadhu Waaqayyo kan inni hiixate gabaabbateetu beekumsi isaayyuu siin jedhe. Kana lamaan ragaa naa kennu. Akkasumatti Waaqayyo dandeettii humna isaatiin hiixate jechuun maal nama dadhabina qabu yookaan immoo isatu nu uume erga Waaqayyoon akka nu uume erga barte maaliifuu gaafiidha gaafachuun ati amma fakkeenyaaf Waaqayyoo kan kee fi Waaqayyoo keenya wal cinaa qabu barbaaddeeti malee Allaa fi Waaqayyoo. Hin barbaadne ati ragaa naa kenni waa'ee keenyaa dhiisi ragaa naa kennan. Otoo akkas ta'e anu nan baradha bar. Naa kenni ragaa tama sanniisi amma. Amma ragaa naa kenni humnaan hiixate ka jette. Humnaan hiixateedha ka jette fidi. Farhaan ija qabdaame. Waaqayyo malaan isin qabuu dadhabee humnaan isin qaba miti hiixate fidi ragaa.
Ija qabdaa mir faraan ija qabda waaqayyo humnaan ija isin qabu ela tolaan isin qabu dadhabee waaqayyo humnaan hiixata miti waaqayyo keessa ragaa qofa naa kenna tamma ija qabdaa miti faraan ija qabda waaqayyo si uumeemi ragaa naa kenni sanniisi ija ati qabduun ati amma jinni arguu dandeessaa? ragaa naa kenniisin jedhan sanniisi Naan deebistu ija waaqayyo si uume ati jinni arguu dandeessaa? Deebistan ragaa jinni arguu dandeessaa? ragaa nan gaafatiin ragaa har'a isin gaafachuu malee gaafatamaa jiru ragaa deebisee bara hin dhageessu kaate hafuura fooniitiin barbaadaa ragaa amma ati rakkoon kee maa dhukkubni kee maal akka humnaan hiixate ka jettu waaqayyo fidi waaqayyo achuma taa'ee isin qabuu dadhabee hiixatu kana maaliidha beekumsaan hiixate fidu ragaa gara bulguutti na jalaa deebisaa jirta bara bulgu fakkaataa wallaan mee ragaa fidi ragaa siidii jedhu okay naa dee ati ija qabda jinni arguu dandeessaa? waaqayyo humnaan hiixatee itti beekumsaan qabu dirqamaan hiixatee qabaa jettee ragaa fidi. Ustaaz amma akkuma ati dubbattutti irraanis dubbachuu barbaada. Nan gaafate. Mana keetti waan ta'e akka feetu buusuu dandeessaa otoo tasgabbooftee wal dhaggeeffannee walirraa barannaa garuu akkuma ati haasoftu anis gaaffii tokko hin deebisnu har'a. Takka macaafa gantanii baatanii gaafa hundi keessa macaafa gantanii kaatan isin deebifna. Okay, sakandii tokko kan amma isinii ayyee fidi ragaa sagantii fudhannu sii kenna. Akka gaafii isinii deebifnuuf ajjirtu ta'u gaafii isinii deebifnu naman dhageessan. Ragaa jirra bar. Ragaa fidi isin jedhe malee. Gaafii isin gaafanne namaaf hin barsiistan. Kunoo si dhagaa hojjirra ragaa baasi tole calsii jedha ragaa tole cal jedhe kunoo ragaa. No, ragaan amma fakkeenyaaf ani gaafiin asii qabu gaafii kee deebisee bara dhageenya malee ati. Situ dhageenya malee ragaa fidi humnaan jettee. Hini hiixata humnaan hiixata siin jedhe bara. Ekkoo ragaa fidi humnaan hiixata ka jedhu. Ati humnaan hin hiixatu kan jedhu na ragaa fidi ka. Ani immoo namni kan hiixatu harkaan hin beekaa harkaan hiixate jedhanii amanaan. Ragaa naa fidi ka waaqayyo humnaan hin hiixatu kan jedhu. Ani maaliif humnaan hiixata jedhaan hin jedhu waan asirra caafamee jiru waaqayyo hiixatee na qabe jedha harka isaatiin hiixatee waaqayyo gadi hiixatee harkaan na qabee jedhe erga qabeeti wanni ittiin hiixatu harka jechuudha wanni ittiin qabees harkaan qabee jechuudha. Lakki kana miti hojjette immoo ragaa naa kenna an akkam beekutti akka namaatti kan naa galu waaqayyo harka qabaa jettee nan gaafattu sanuma barsa. Hin gaafadhu waaqayyo kan hiixate maaliin hiixatee qabe ka jedhu kana ragaan agarsiisi. Waaqayyo humnaan hiixata humna qaba humna isaatiin hiixatee kan jedhu. Ayyeen agarsiisi ragaa. Ragaa eewwata akkasiin jedhe eewwata akkasiin jedhe. Anaatu akkasii hubate. Bakka akkasitti hubatte malee kan hubannu immoo ilmi namaa kan hubatu namni sammuu sirrii qabu hubannaan nama garagaraa namni kan hiixatu harkaan hiixatee. Isayyuu waan hin qaqqabne hiixattee qabda sanuu hiixattee waan hin qaqqabne jechuudha. Siitu akkasii hubate kaa? Rakkaan akkasitti hubanne. Hayyee gaaffii lamaffaa darba ragaan qabdu miti hayyee amma macaafa keetti kabarta. Ani dhagaye ustaaz amma dhugaa kana dura si dubbisee ture bara har'a baay'een caatii nu lachuu qaamnee dhufne natti fakkaata. Nuun caatii hin qabaanu biyya caatii sin jiru alhamdulillah. Caatii ol qabaane dura tasgabboofne haasofnu kan nu lachuu situ qabee malee nuti biyya caatii hin jiru akka gootu ela bakka kan biraanis. Biyya caatii irraa dhufe. Akka jedhu waaqayyo funyaan isaa keessa aarriin ba'aa jedha. Maal jechuudha? Sheexanni funyaan keessa kan kee keessa kan rafu maal jettame naa ibsan. Ana miti kan ragaa wangeela sii dubbisaa funyaan keessa rafaa kan jedhu maal gootee. Agartanii har'a macaafatti hin kabaru isiniin hin jenneen. Amma fakkee sana mara. Ana miti kan jedhe ragaa jedha kunoo funyaan isaa keessa aarri jedhe lafa funyaan isaa keessa aaratu ba'a kan jedhu wal cinaa qabnee alaallu. Mee obboleessu suuta hin jarjarin. Erga hin jarjarree yeroo lafti roommee chocheetti sababii aariin isaa sababii aarii waaqayyo jechuudha. Sababiin aarii isaa boba'eefis hundeen bantiiwwan waaqaa sirriitti ilaali. Horgufamanii hirraafamanii funyaan isaa keessaa aarri akkasumas afaan isaa keessaa ibiddi xap godhu hin ba'e jedha. Funyaan isaa aarab keessaa ba'e jedha waaqayyo. Ustaaz si gammachiisume
Si gammachiisu? Sirriitti na gammachiise yoo gaddeessa na Si gammachiisuu gammachiisa dandeessu dhagee. malee. Ani kan fire amma kan hin fudhadhu maal jetta? Hin fudhadhu ani kan. Kan fire Hin jira fudhattu? bakka. Hin fudhadhu. Bakka. Gantuu Ayyee macaafa gantee hin itti rakkoon jiru. fudhadhu. Gaaffii biraa si gaafadha. No Gaaffii no. biraa. Ustaaz. Hin fudhattu. Ustaaz Ani jedheera sinumayyuu hin kafartuu jedheera qoy. in kafa amma kan hin fudhadhu maal hubanne argattu jira mee? Gaaffii kana hin fudhatiin rakkoon hin jiru maal hin jedhereen? Hin fudhatiin mirga qabda. Lakki bara amma fakkeenyaaf musliimni tokko quraana fudhachuu diduudhaan hin danda'u beete. Nuti Ati garuu macaafa diddee kan kafarta. namaa waan barreeffameef ati yaada namaa fudhachuu dhiisuu dandeessa bara mirga qabda akkasuma kiristaana ta'uu dandeessa bara. Okay, Yaada macaafni nama kun yaada fakkeenyaaf namaati jechuudha. Akkas taanaan ayyee galatoomish. yaada amma Gaaffii nama biraas gaafadhu. of course kana amma beektaa kan re Macaafni yaada namaati miti? hafuura waaqayyootiin barreeffame garuu immoo sagalee fi yaada namaatiin barreeffame harka namaatiin barreeffame akka keessatti waaqayyo irraa gadi bu'ee akkasitti dubbi jedheen buune lafatti. Kanaafuu bakka kanatti dogongoranii barreessaniiru jechuudha. Dogoggora baay'ee kan atimma kana miti dogoggora addaa ta'e kan yoon sii kannee hoo ani kan inni hin fudhanne. Amma ani Rakkoon still jiru kiristaana. Ani still Thank you, kiristaana garuu galatoome. Kanaafuu macaafa kana fudhattu jechuudha. Ishi galatoomish. Galatoome ayyee. Gaaffii biraas akka gaafadhu. keessan ilaalaa jirtanii bara rakkoon keessan kana bara. Raara ilaalu bakka amma kafaruu kee bichaa baga didde ayyee qoy. Waaqayyoo keessanii fi Rakkoon hin jiru. waaqayyoo keenya wajjin haa qabne yaalaallu bakka. Rakkoon tokko hin jiru abshir abbaa ko. Amma gaaffii biraa tokko sii dabalee yoo ta'u baate na biraatti dabala tole. Kana duwwaa osoo naa deebistee ba'e gaarii natti fakkaata. Dhugaa na dubbachuudha. Ishiin baata gaaffii tokko sii dabala qoy. Garuu Ayyee ati gaaffii tokko bakka qofa si gaafadha. jinni duwwaa ija qullaatiin jinni arguu dandeessa. Ati jinni ijaan argitee beektaa yookaan immoo ija qabda waaqayyo ija si Sii uumeera. deebisa ayyee. Naa deebisi kan duwwaa Sii bakka. deebisa, ishee kana naa deebisite. Rakkatiin baay'ee. Dhugaa rabbii kana qofa si gaafadhee tanii na baata rakkoon hin jiru. Ani Jechuun tokko rakkatiin dabalitii maaliif akka ta'e beektaa? Kana dura sitti haasa'een ture bara ati elekshoon waan jedheef siin galle malee kana dubbo walii dubbannee walii gallee tasgabboofnee walii haasofne turre. Ani islaamummaa tokko hin jiru. xiqqoo na hafe garuu immoo dhiheenya keenya fakkeenyaaf wanta dubbatan sana booda gadi dubee gadi bahee of budatti dubbisuun qaba barachuun qaba dheetiin taa'aa jira garuu ati immoo Rakkoon tokko hin jiru baratta. Ishee kana qofa naa deebisi siin kenna carraa amma ishee kana qofa naa kenniti. Ishee kana qofa si gaafadheettiin gaafatta gaaffii dhumaati tole. Waaqayyo hidhii hedduu qabaa jedha. hin fudhadhu kanan Itti namantu. itti naman. Galatoon. Ayyee bakka akkuma hin jedhe macaafatti qabarsiiseera ayyee amma gaafachuu dandeessa. Hin dandeessa bakka macaafa diduu kee bareedaa waan tokko amma gaafachuu dandeessa. Jinni argitee beektaa sheekh. Lakki rabbiin quraana keessatti nutti isin argitaniini qo'al tokko tola saftatee haa ba'u. Jarri isin arguu danda'u isin garuu hin argitan jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'ala nutti himee jira. Arguu hin Ija dandeenyu. qabdaan islaamaas hin argan isaan uumamaa miti. Maal jetti? Ija qabdaati isaanis uumamaa atis uumamaa akkamitti isaan arguu hin dandeenye. Kana rabbitu nutti hime gaa rabbitu akkas godhe sana. Maa qilleensi uumamaatti qilleensa hin argita akkamitti arguu dandeessaa qilleensa? Atleast qilleensa wagguu muka lulunaan argaga. Haa? Wagguu muka lulunaan arga beektee qilleensa. Haa qilleensa hin argitu ati kan yoo ta'e seensii goota malee yeroo inni bubbisu seensii goota malee qilleensa jaan hin argitu. Ijaan argu qilleensa garuu kana wanta inni raasunan arga kaa. Haa? Wanta inni raasunan arga beektee qilleensa wagguu inni muka Waan raasunan inni raase arga. argite malee qilleensa hin argine jechuudhaati. Ijaan osoo hin taane fakkeenyaaf dandeettii namaatiin maayikirooskooppiin argamuu nan dabeette. Hin argamu mee namni qilleensa argira jedhu agarsiisime. Saanoo maayikirooskooppiidhaan oksijinii fi kaarboon daayoksaayiidii haayidiroojinii ilaalaa jiru jarri beekte. Lakki kan ijaan arge tokko hin jiru akkasumatti adda baasanii kun kaarboon daayoksaayidiidha kun immoo oksijinii akka nama keessaa bahu kan gubatedha. Kaarboon daayoksaayidiidha kan immoo alaa fudhatu immoo oksijinii kaani malee namni ijaan qilleensa argira jedhu ganaa reefis irraa dhagaa jira. Ija qullaadhaan argine maayikirooskooppiin jedhe yaanis bar. Jinniin akka Isuma maayikirooskooppii dhumaanii arganii kan jedhu nagarreen. Kanaaf amma maaliif kana fiddee jettee otoo na gaafate siif hin dabisa maaliif seeta? Si gaafachuun barbaanne si gaafachuun barbaanne no. Wanta ati si gaafadheef si galeera? Laa waan fedheef waa to'an amma gaaffii biraa yoo qabaatte tuufe maan barbaadu maaliif akka ta'e iyyuu. Okay.
This otoo fakkeenyaaf akkuma naa dubbiste sanatti fakkeenyaaf Allah fi Waaqayyo Quraanaa fi Baayibilii keessa jiru wal cinaa qabdee na argisiisuu dandeessaa? Maal? Fakkeenyaaf Allahan fuula qabaami? Allaan fuula Suuraa qabaa ishee. Alqaasim keessatti Alqaasim 28:88 irratti Allahan fuula qabaa jedha. Alqaasim maalidha? Suuraa Alqaasim jedha. Alqaasis Alqaasim sorry. jedhu nadar. Alqaasis. Aywa. Suuratul Qasas ayya. Isarratti maal jedha 28:80 irratti 88 irratti Allahan fuula qabaa jedha. Ayya. Akkami dubbisime? amma ani maal wal cinaa otoo qabnee No deemee dubbisime. No dubbisi. everything will perish save his face jedha in Ingiliffaadhaan. Allah face qabaa fuula qabaa jedha. Ayida akkas jechuudha miti. Fuula jechuun fuuluma isa kana sun taane isa qofa jechuudha. Literally dha moo hiika naa kan yoo hiika ta'e nan fudhadha maa miti bane. Akkaataa itti hubattu yoo isa naaf himte qofa dhageeffadhu. Asitti parsanii qofadha jechuudha kan inni kaa'ee baasee agarsiisuu danda'a. Parsanii isa qofa jechuudha. Isa iddoo biraa yoo ta'e walitti dhufna. Garuu bakka kanarratti isa qofa malee jechuudha. Asitti kan barbaade wanti hundumtuu ni baduu illaa wajjaa jechuun isa qofa jechuudha. baay'ee tasbiira keessa galtee yartee tarjuuma keessa galtee mi amma kunoo. Tafsira keessa yoom gali? Tafsira keessa galuu miti bara. Kanan jedhaa bara fakkeenyaaf. Hiikuma macaafaati malee tafsira keessa galee miti bara. Hayyee bakka dhiis. Suuraa xahaa keessatti 20 fi 39 irratti akkana jedha. In order that you may be brought up under my eye jedha. Waaqayyo tokkos jedha. Waaqayyo ija qabaa? Maal jette mee bakka isaa? Suuraa siif kadha suuraa xahaa 20:39 amma kitaaba amma wanni keessalluu hin gabre kitaaba Dubbisi rakkoon hin jiru dubbisi. in order that you may be jedha brought up my under eyes hin jedha Waaqayyo. Hin jedhu bakka sana irratti sirreessi bakka isaa. Akkasuma jira amma ani wanuma kitaabuma keessa naan Jalqabarraa kaasii dubbisi siin jedhe jalqabarraa kaasii waa'ee eenyu akka dubbatu waliin haasofna dubbisi jalqabarraati. Ani kan hin barbaadu ija qabaayedha ka maaliif jalqaba ani Hin kitaaba jedhu waa'ee eenyu akka ta'e hunda dubbisi siin jedhe jalqaba in please. order that you may be brought up under my eye jedha Allah. Ishaan tokko si gaafadhu naa dubbisi jalqabarraa kaasii dubbisi keeyetuma sanaa siin jedhe. Keeyetuma guutuusaa dubbisati. Keeta guutuu akkamittiin dubbisa ati dubbisa hin qabdaatu. Keeyyata 39 jedhaa baraan suuraa Arabiffaan wanta sana guutuu siin dubbisa. jechaan jiru keeyyatuma sana qofa keeyyatuma 39 sana dubbisii siin jedhe. Arabiffaan danda'u Arabiffaan nan danda'a naa dubbisime Arabiffaan. Arabiffa miti afaan Oromoo yookiin Ingiliffas. Ani baasii dubbise maal yeruma deddeebistee na gaafatta hiika qaba yoo ta'es hiika naa himu Ati bar dhuma isaa qofarra naa dubbiste dhuma isaa qoy hiika qaba yoo hiika qaba yoo naatti hiika hiika yoo qabaates waa'ee hiikaatti dhufna qoy akka gootu. naa himi bakka ija qaba jedha under my eyes hin jedha ol jettus gad jettus under my eye jedha brought under my Keeyyata sana dubbisuu hin dandeessu. si dubbisee bara dee in under that my may be brought up under my eyes hin jedha. Erga dubbisuu hin dandeenya anaa sii dubbisa bakka. Silaa dubbisee gaafatte bareeda ture. Dubbiseen sitti mee bara. Eebbifame abboo. Alhamdulillah. Ifama tole. Waamin. رحمك الله. Ustaaz angee amma tarjumatti galu haasaa isin sheekhoota. Ifama ishii? Yaa haa dubbise jarre dhiibumaa miti. Ayya. Bakkuma atama dubbiste sana si garsiisa tole. Yaa. Ingiliffa kana naa dubbista yookiin naa hiita. Ingiliffa hasaa ta'an ta'eef. Saying cast it into the chest and cast it into the river. And the river will throw it onto the bank. There will take him an enemy to me and an enemy to him. And
I bestowed up on you love from me, that you would be brought up under my eye, i.e. observation and care. Maal jechuudha observation and care jechuun maali? Baduman danda'an Ingiliffa kadhamee natti himeti. Maasitu Ingiliffa dubbataa olee mee amma kan Ingiliffa haasaa Bakkee turte? maa afaan Ka dubbataa dubbise hin faamu beeku. Akkaanumatti na hiikuun dubbise barbaade. situ Beekuun situ badaan akkasi danda'u natti himi kan Ingiliffa beekuun obboleessa dhiisuun marakkoo qaba. ergan beekneeti afaan Oromoo dubbisuu qabdaa erga dubbiste naa himi. No Observation lakki and care jechuun maali? hasiitu naa hiikuu qaba baraade kan keetirra jira. Maal Anaaf si asii gaafatu ka under Ingiliffa my fiddee eye hunda jedha dubbisee under my naan eye kan jedhu san hiiki. lakkii naan jette dhaggeeffadhu. Ingiliffa dubbistee fiddee hunda naa dubbisee naan hunda dubbisuu naan jette. Ingiliffa Allah muuna ija beeka qabu hin qabu jetteeti. bakka dhiisi bakka Allah Qoy ija qaba. qoy kaasitti marakkoon tokko hin jiru qoy. Eshi. Amma bakka kanatti wanni bakka iddoo ija qaba jedhu fiddeeti san booddee haasofna tole. Amma bakka kanatti wanni jechaa jiru kan itti Under my eye barbaadame jedhu. qoy eegumsa kiyya jaladha jechuu itti barbaadeetu siin jechaa jira kuno. Argitee akkas Kun eegumsa thank you. kiyya jedhe. Koomaa gilsiidhuma afaan hiikamee afaan Ingiliffaattis gilsiidhuma taa'eetu Thank taa'aa you jira bakka malee. akkasuma kanuma Qoy bakka wanti ila qoy lafaa ka fi jiru na bakka. dhaggeeffadhu hattaa maarfisi akkasumatti eegumsa kiyya jalatti hidhamee hiikamee jira. Ingiliffis eegumsa kiyya jalatti hidhamee hiikamee jira. Ati garuu bakka inni ija qaba jedhu fiditi san booddee naasufna rakkoo maal qaba? Sayyuu Nuni kun waan dubbistee jiru qaba jennu quraana under my irraati. eye jedha. Eegumsa hin jedhu under my Tokko eye jedhu. eegumsa kiyya kunoo Arabiffa irratti maal eegumsa jedha garuu kiyya Arabiffa. Arabiffi hiika hedduudhaa qaba ila. Arabiffi hiika hedduudhaa qaba. Walitusna Eshi. ala ayinii jedha eegumsa kiyya jala akka ta'u jechuudha kan hiikamaa jiru. Okay. Tasbiraa hiikachaatu bakka si jalaa deemte jechuudha. Bakka akkasuma bara Tafsiira miti qaxxitaadhuma kunoo ila Baay'innis tafsiira jechuu akkasuma dhaggeeffadhu hiikachaatuma deemnamtis bee. dhaggeeffadhu. Eleksen qoy waa sitti hima. Tafsiira jechuu fi hiikni quraanaa gargari. Kun hiika quraanaa afaan Ingiliffaa fi Oromiffaa fi afaan Amaariffaatti kaa'ame wal bukeessii kaa'insi garsiisaa jira. Tafsiira jechuun keessa seenee fakkeenyaa fi yoona intarnaashinaali kana keessa seera tafsiira garaagaraa kan dhibbaa olii sii ba'a jechuudha. Sanaa miti. Tafsiira jechuun kun as baasee sii dubbisa. Tafsiira jechuun iddoo biraa kunoo ilaas keessa. Asoon seene tafsiira keessa seena jechuudha. Waan ati amma jettu kunoo tafsiira jechuun kun hundumtuu tafsiira. Ka barbaadde kana keessaatti fidee kunoo tafsiira gara meeqa jiraas. Ilaali as keessa tokko filadhee banee tafsiira sii godha. Tafsiira jechuun isa kana. Ammoo bakka amma sii bane hiika quraanaan sii bane. Afaan Ingiliffaatti kan hiikame, afaan Amaariffaatti kan hiikame, Oromiffaatti kan hiikame qofan sii bane malee tafsiira miti. Hayya amma gaaffii biraatti buufi. Okay. Allah fuula qabaa? Banagaraachilla waan sitti mukeessaati jechuudha. Waan sitti mukeessa waan caafamee jiru tokko keessaa tokko hin dinnu nuti musliimoota tokko diduu hin dandeenyu. Ni fudhanna. Akkuma jirutti qabattaani. Kanaaf Akkuma caafametti akkuma jirutti fudhattanii waan ta'eef dhugaa dubbachuudhaaf amma otoo akkuma jiru fudhadha wanti hin qannas tokko hin jiru wanti hir'is tokko hin jiru. Okay, nuti akkasitti hin fudhannu garuu. Walii Rakkoon qabu keessan akka barbaadeetti fudhachuu dandeessanii. Waan na gaafatu akka baasnee si gaafanne si baasii na gaafatu. Akkasitti fudhannee nu hin baanu akka keessanitti fakkeenyaaf yoo Allah Ayyee fuula baasii na gaafatu amma. Sana fudhachuun sun mirga keessan hin beeku macaafa afaan Oromootti hiikame ofiitti jijjiirtootee sun akka keessan. Keenya sanuu hiikames inni Ingiliffaas inni hiikames inni Amaariffaas Oromiffaas fiillafiitti hirma jira baafnee sitti agarsiisuu qofa. Itti fufam. Galatoomii bakka itti fufaa isin amma ba'uuf ishii. Ayyee thank you galatoomi. Hayya. Namni gaaffii naa deebisu jira kiristaana keessaa inni dura seene. Gaariin kun kiristaana moo musliima? Isatu dura seena fakkaata. Gaarii. Gaarii. Hin jiru. Ishi. Gadaa. Taazawwal. Itti fufaa taazawwal. La itti fufuu barbaadee miti itti fufuu barbaadee miti ani itti kosi wannaawii qaba gaaflaawii qabaarra itti fufaa isin gadaan kun wannaadha isin jechuu barbaadeeti. Gadaan kun islaamummaa fudhachuudhaaf dhiyaateetiin jira. Inshaallah hin fudhate yeroo gabaabatti yoo rabbii jedhee rabbii isaa haa laaffisu. Gaafii gaggaafatu jira. Gaafii kaleessa illee deebisaa fi turree ammallee yoo gaafii qabaate irraa fuudhaa jechumaaf malee.
Ayye barakallahu fikum. Ishi gada jirta? Akkam nagaa keeti? Nagaa kam? Fayyaa nagaadha miti? Jira nagaa kooti. Ayye gaaffii nuu deebistu laata? Gaafadhu waan hin beeku yoo ta'e siin deebisa waan hin beekurraa yoo ta'e. Ayye kiristaana peentama ortodoksiidha. Kiristaanummaa keessallee hin jiru ana. Maal keessa jirta re? Mana kee hin jira akkanaan hin jenne immoo. Mana keessa hin jira akkanaan hin jenne jechuu barbaadeen qoosaadhumaaf. Ayyee maal keessa jirta tole? Kiristaanummaa keessaa baheetiin jira beektee amantii sana warra hubadheetuman san keessaa baheetiin jira amma achi keessa hin jiru. Tole gidduudhuma kana jirta moo iddoo ta'etti mataa galfatteetti? Qorachaa man jira amma gara sanarraallee abdii kutadheera. Tole. Garaa muradheera. Saniyyuu maaf gadhiifteedhaan himee gaggaafadhaa isin taa'ee waan tokko tokko. Nutti himuu dandeessaa waan gadhiisteef? Waan garaarraa kutatteef? Waan sana gaa ana caalaa kan sitti himuu danda'utu baaybiliitu sitti himuu danda'a. Dhugaadha sunillee garuu afaan makeeraa dhaga'uu barbaanneetu. Jechuun ani amantiin kiyya Pirotestaantii yookaan makaneessuun ture. Garuu hangan waa'ee amantii sanaa beekee hubadhee bira ga'utti amantiima sana keessan ture. San booddee waan hin dubbiseef hubadheerraa ka'eetiin amantii kana keessa wanti dhugaarraa fagoon tokko waan jiruuf yaada kanaan walii galuu hin dandeenye akka dhuunfaa kootiitti amantii kana achumatti ofirraa dhaabeetiin keessaa bahee jechuudha. Innis waa'ee waaqummaa Yesuusii fi namummaa isaa yookaan waaqni meeqa tokko moo lama moo sadiidha kan jedhu irratti wanta kana waan hin dubbiseef qayyabadherraati. Akka dhuunfaa keessatti waaqni tokko jedhee waan hin amanuuf Yesuus nama akka kootiin ati waaqa ittiin jechuun waan natti ulfaatee fi amantii kana keessaa bahuuf dirqame jechuudha. Okay. Tole. Isa immoo akkas taanaan bareedaadha. Amantiitti deemuu deemtu illee hin barre garuu nurraa waan gaafattu qabdaa? Gaaffii edda baay'ee gaaffiif deebii dheeraa gochaa turre. Ustaaza wal faana moo? Okay, gadaa kan naan jedhani ustaaza wal gaarii waan naan jedhan natti fakkaata barkoo gadaa gaaffii gaaftaa ture naan jedhani. Okay. Gadaa kana edda na gaafachaatiin ture waan tokko tokko deebisaafi ture. Gaaffii biraallee yoo qabaate haa xumuratu jedheeti. Ishi gaarii jettaniin see baran. Ayyee. Rakkoon hin jiru. Yoo gaaffii qabaatte gaafachuu dandeessa. Yoo hin qabaanne biraatti dabarra rakkoon hin jiru. Gaaffiin ani qabu osoodhuma gaaffiif deebiin mana kanatti geggeeffamu iyyuu waan hin gaafachuu malu hubachuu hin danda'a waan ta'eef niin dhaggeeffadha namoota biraaf carraa kenna. Ayyee tolesh. Urjii jirtaa? Urjii? በነገራችን ላይ ዋቀዮ ሰሚ ኬሰ ጅራተ ቱ ደኒ ኮ ዋቀዮ ኬኛ በቃ እንዳ ጅራ ወረ ጅሩ ደበረማ ወረ ክርስቲያኖታ ያ ዋቀዮ asitti wanti akka kiyyatti wanti guddaadhuma gaaffii guddaa ta'e natti mul'ate wanti kun sammuun kiyya akka namummaatti amanee fudhachuu waan hin naatti ulfaate akkaataan dhalachuu isaatii namni tokko abbaa malee dhalachuu waaqa isan taasisu. Baayibilii keessatti Ibroota 7 faadhaatti luboota qulqulluu ta'an warra akka Malkiisaadiq fa'aa agarra. Abbaan qabu haadhan qabu waanuma irraa dhalate iyyuu hin beeknu. Abrahaamiin fa'aa lolatti ergee gaafa isaan lola sana irratti milkaa'anii boojuudhaan deebi'an kurnoo yookaan wanta irraa fudhataa ture qaba. Inni gonkumaa wanta irraa fudhataa ture qaba.
inni gonkumaa hidda dhalootaan qabu. Bishaanirraa uumame, ibiddarraa uumame, maalirraa akka inni uumame macaafni addatti waan dubbatu hin qabu jechuudha. Waaqni dandeettii isaatiin dhagaarraas ta'uu dachiirraa waanuma fedherraa nama uumuu danda'a. Jalqaba ilma namaayyuu Adamiin biyyee irraa tolche waan ta'eef akka fedhetti nama tolchuun kun dandeettii isaatiiti. Kana hin ajaa'ibsiifadhu. Namni tokko abbaa malee dhalachuu isaa fi kun akka kiyyatti baay'ee mana ajaa'ibu jechuudha. Maaliif jennaan ganamuma ilmi namaa biyyee irraatii tolche. Akkaataa dandeettii isaatti waan fedherraatii uumuu danda'a jechuudha. Kanaaf namni kun dhufee nama keessaa nama ta'ee dhalatee ulaagaa ani ittiin guddadhe tokkoon guddate Yesuus. Akkuma haadha kiyyarraa dhaladhee guddadhetti guddatee jechuudha. Kana gaafan jedhu ani abbaa kiyya abbaadhaan yookaan abbaa qabaachuu kootu anaaf isa adda godha malee akkuma ani dhaladhe tokkotti dhalatee guddate ilma dhiiraatii kittaanameera ulaagaa namni tokko keessa darbee jechuudha. Kanaaf nama akkanaa kanaan situ na uume, situ samii kana dachii kana uume jedhee nama kanatti amanuun anaan akka kiyyatti waan natti ulfaatee fi amantii kana keessaa baheetiin jira jechuudha. Inni kan biraan Wangeela Maatiyos boqonnaa 15:24 irratti ifa baase waaqummaa isaa osoo hin taane saba hundaaf iyyuu akka hin ergamne ifaan ifatti dubbatee jira jechuudha. Dubartittiin Samaariyaa sun itti hidhattee mucaa ishee dhukkubsattu sana naa gargaari naa fayyisi gaafa isheen jettuun ani warra akka hoolotaa karra Israa'el keessaa badan qofaaf hin ergame malee siif hin dhufne biddeen ijoollotaa sarootaaf kennuun hin danda'amu jedhee akkaataa sanaan waan ibse qaba jechuudha. Israa'elota qofaaf hin dhufee jedha. Qaamni qaama tokko yookaan namni saba tokkotti ergame sun ergamummaan isaayyuu na ilaallachuu dhiisuu mala akka hubannoo kiyyaatti waaqa naa ta'uu mitiitii jechuudha. An akkasitti waan inni amanee fi amantiin kun dhugaa ta'ee waan natti hin mul'anneef walumaa gala amantii kana keessaa bahuuf dirqamee murteessee ergan keessaa deemellee tureetiin jira jechuudha. Akkasii karaa. Bareedaan baay'ee tokko namatti tola. Hubannaa bareedaadha. Waanuma hubatamuu qabuun hubatte namni sammuu qabu sammuudhaan hubanna. Fakkeenyaaf amma dhagaa turte yoo yeroo gaaffii gaafannu nuti akka kanatti hubannu akka namaatti hubannu naan jedhani. Tole eeggan akka namaatti hubanne maal gocha malaayikaa ta'uu dida warra akka namaatti hubannuudhani. Nuti bar namadha akka namaatti hubanna malee macaafa akka malaayikaatti yookiin akka seexaanaatti hubannu macaafa. Nama waan ta'eef akka namaatti hubanna harkaan qabaa miilaan qabaa jedha. Atillee wanti hubatte waanuma sammuu rabbii waaqayyo sii kenneeni waanuma si keessa jiru sammuu keetiin hubatte macaafa kana. Dhugaa hubattes immoo waanuma inni jedhe fudhattes immoo lakki ati akka namaatti hubatte malee iyyuu akka hafuuraatti hubanne siin jedhu. Maa hafuura godhe nan uumirra akka hafuuraatti akka hubadhuuf. Ganaa hafuura fidee dabalee natti kennuurra jalqaba gaafa sammuu namaa kenne akkuma na uume kana hafuuras naa kenne maa nan uumin. Akka hafuuraan hubadhutti maa hafuura nan godhin. Bakka silma waaqayyo nama uumuun barbaachisu ture sila hafuuruma uumeeti hafuura taane hafuura bakka sanumaan hubachuu qabna ture. Tole kan silaan qabne ganaa nuu kenne hafuuraan hubattu nuun jedhan hafuura garaa isaa lama eegga dhalane booddee nutti kennamu. Wanti hundumtuu kan jara erga dhalatte booddee namaa kennama. Wanti hunduu uumamaan uumaan qaban. Kanaafuu sammuudhuma waaqayyo xabi'ii yookaan immoo akkasumatti oriijinaala ittiin si uumeen hubatte kun waanuma hubatamuu qabu jechuudha. Wanti hafuuraan qabdu hafuura qabda mibbaal nagar eellam. Tole. Baayibilii keessatti ilaale wanta yeroo baay'ee ittiin namoota baay'ee dogoggorsuudhaaf yaalamu macaafni qulqulluun geggeessaa hafuura qulqulluun barreeffame geggeessaa hafuura qulqulluun malee namaaf hin ifuu jedhu. Amma namummaan xiqqoo kitaaba afaan Oromoo kana baayibilii kana barreesse hiikaa waajjii nama Iluu Abbaaboor yookaan maqaan isaa Onesimoos Nasibaa jedhama malee maqaan dhaloota isaatii akkana. Namichi kun namni kun jechuudha. Abbaa gammachiise ilaal. Wanti kun dogoggorsiisuudhaaf wanta haasa'amu malee akka kiyyatti dhugaa natti hin fakkaatu. Kun FOFX addaan qabu tiyooriidha. Nama dubbise kamuufiyyuu ifuu danda'a jechuudha. Wanta addaan qabu. Asitti wanta ijoon qabxii main pointiidha jedhee ilaalu keessaati nama akka namaatti biyya lafaa kanarra jiraataa ture saba tokkotti ergame yookaan dirqama saba tokko barsiisuudhaaf gara biyya lafaa dhufe kanaan nama akka kootiin situ samiif dachii kana uumaan sii jedhee itti amanuu aangoon kumaan danda'u. Sammuun kana amanus maalirratti xiyyeeffatee akka ta'e hin beekne ani kanaaf jechuudha. Kaleessa gaaffiif deebii tokko eegallee turre. Gaaffiif deebii sanarratti kallattii natti dheeressan ani garuu gaaffiin kan koo fuulaa fuula ifaa ture. Innis maal kan jedhudha samiif dachii kana kan uume uumaan tokko moo lamaa jennaani
uumaan tokko naan jedhe. Uumaan kun ijaan argama jennaan hin argamu naan jedhe. Erga uumaan ijaan hin argamne wanti ijaan argamu kun uumama jechuudha jennaan kanarratti deebii deebisuu hin dandeenya jechuudha. Erga uumaan ijaan hin argamne wanti ijaan argamu uumama jechuudha. Uumama ta'ee uumama gabbaruu uumamaaf sagaduun immoo sammuun kiyya akka dhuunfaa kiyyatti anaaf naaniyyamu waan kanatu jira. Na bira wanti natti mul'atu tokko. Gaaffii xilibilifii dhaabatteeni maa akkamitti si deebisuu silaa? Rabbi akka argaama kana hubatti rabbiin karaa dhugaatti si haa deebisu. Seentee taate waanuma si hafuu tafa malee rabbi sitti haa laaffisu. Hayya. Inshaallah hedduu namatti tola. Akkasitti hubadhaa jenne barnuti warri kiristaanaa nu arrabsuu dhiisaati. Akkasitti hubadhaayyuu nama hin galleef barsiisaayyuu kun nama sin gaafatu sin kiyaa deemuuf deemaa jira. Akka hin deemne koottaati deebisaafi. Orreedii qulqullaa'ee keessa luqa of keeraa jedhe. Yoo dandeessan koottaa innis akkuma keessan hafuura qaba ture. Amma immoo dingata keessaa baatee hafuura dhabde jettaniin koottaa tuunni ba'een fixatiin deebisaafi. Deebisaafi. Nama fakkiin namaa xiqqeessuu yookaan amantiin keessa sirrii miti jechuun illee akka biyya keessa jiraannutti heeraaf seera biyya keenyaan hayyamamaa miti. Garuu wanta evidensiin isaa ragaan isaa barraa'ee jiru tokkorraa yoo haasofte bor ragaa qabatamaa harkarraa qabdaa jechuudha. Akkas jechuufi malee amma macaafa keessatti wangeela keessatti akka ilaallutti namoota bittaa gurgurtaa waldaa yookaan mana qulqullummaa keessatti geggeessaa turan illee Yesuus haala akkamiin akka inni adabaa ture akka inni balaaleffataa ture macaafni ifaaf ifatti dubbata. Mana qulqullummaa kiyya ol kaa'attuu gootanii jedhee taa'ee hojii isaanii taaree quncee talbaa irraatii qancee fo'atee jechuudha. Aarii guddaa hangam ga'utu akka ati qancee dhaattu si godha. Teessee hojii nama kanaa ilaalte jechuudha. Garafee ari'ee gadi baasee jedha. Har'a garuu waldaa kiristaanaa keessatti wantoota garaagaraa bittaa fi gurgurtaa garaagaraatu taasifamaa jira. Kun dirree bizineesii fi mana qulqullummaa isa Yesuus jedhe sanaan saayyuu walii namaan galuu jechuudha. Wantoota akkanaa jira. Wantoota dhugaarraa fagaatanii dhugaan immoo ilma waaqaatii jedha Oromoon ganama gaafa haasa'u waan ta'eef waan dhugaan ta'an irratti an akka dhuunfaa keessatti walii galuu hin danda'u jechuudha. Maashaallah jabaadhu. Ustaaza wal yookiin ibnuun jirtu salaata subhaanallah. Faada akaltu. Salaata kota Safarhaan. Nin dagate wallahi salaata malee masaakii ilaalaa jira. Ayyeetu fa'a. Ayyeetu salaata deebi'a. Abu Maaz illee as jiranii ibnu illee as jira tayyib namni biraa ijoolleen biraa illee jirti jala kana. Ayyee galatoomi gadaa dhugaadha isa kana wal qabatee beektee islaamummaa keessatti baay'ee balaaleffatamaadha. Muwaazii diniin hojjeta as baasaanii ustaaza wal bakka kokaati. Hojii irra jiraatin nu jedhee Abu Maaz yoo jiraate. Hojii maaltu jira guddisa bakka koon guddisa qoy. Wanna akkasiin hojjetu. Amma dirqamaan baasuu qabna. Maafi hojii. Abu Maaz jirtanii? Inka ayyee ribarraa qabsa. Irrafne reef ganaadhaa wajjin. Bayaa jira ayyee duuba. Nuti dammaqnee rafuuf deemna isin ammoo reefu lafa kaatumoo. Hojiin qabu warra jummaadha kanatti ganama ciisu jira. Akka jummaa. Aya lafa kaa kalas akkas taana. Subii salaatanii? Kalas lafa kaa subii salaannaa. Ana kan maal nuti nu qofa maal rakkannee jennaan lallabaa olla guyyaa guutuu. Ayye. Ani dadhabbii qabaa yoo giddi maan banee jira malee Fawsaa Farhaan waan dadhabamee jiruuf jecha bane malee. Abshiru. Gada akkasii kaa lafaa yoo viidiyoo as baatan isin jalaa godha. Ibnu illee jira isin gargaara. Gada akkasiin jedhe islaamummaa keessatti beektee masjida keessatti dhowwamaadha gammaatittu. Akkuma Yesuus Kiristoos mana qulqullummaa keessatti gurgurina jedhe san. Islaamummaa keessatti masjida kam keessattuu bittaa gurgurtaan agartu. Masjida addunyaa keessa jiru kam keessatti. Bittaa gurgurtaan hin adeemsifamu masjida keessatti abadan. Zayitii taatee maal taatee abadan hin adeemsifamu. Wanni duniyaadhaan dubbatamu waa'ee rabbii qofa waan guyyaa qiyaamaati. Gorsi adeemsifamu sisuma sanaadha siin jechuudha. Ayyee tole gada akkasi rabbiin si haa laaffisu gaafii kan keedhaa xumuradhuuti rabbiin si haa laaffisuuti islaamummaa kana badhaafan islaamummaa kana qabadhu rabbiin si haa laaffisu. Wani guddaan siin kadhadhu suma kana rabbiin si haa laaffisu siin jedhate. Gaaffii kan kee xumurattee jirtaa?
xiqqoo dalagaa wayiin harkaa qaba ammatti baay'ee haasofnatti hin tolu ni dhaggeeffadha garuu. Ayye taata. Urjii Islaama moo Kiristaana? Urjii seenaa? الإسلام. السلام عليكم. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayye taata. Garata. Ammiiluu? Ammii jirtaa? Kiristaanonni gadaadhaaf deebisuu dandeessanillee seenaa yoo barbaaddani. Jarnaalistii jirtaa? Nanjir. Musliima moo Kiristaana? Laki wa muslima. A'udzu billah. Ayye baga Musliima taate baga rabbi Musliima si godhe. Ayye jarattiin hin baddee irraa waan fuula waaqayyoo waan hafuura waaqayyoo kanatti qabna. Esa kuttisa. Abu Muaz yoo katanii jiraattan as kaa'ate as ba'a. Yaa jamaadha gurra waaqayyootti kaamnaan jarree eessa baddeessaa eessa badan. Gurra waaqayyoo qofa ganaa waan baay'ee jira wallahi waan baay'ee jira waa'ee har'a waa waaqayyoo kana liqimsiisa jedheetiin as ba'e safaraan illee deebi'aa liqimsiisu. Macaafa kana waaqattanii lafa keettan malee abadan isin hin dhiifnu hidhee jira. Torbaan kana guutuu kanumatti deema. Ajandaan biraadhaan jiru torbaan kana gurra waaqayyoo isin fudhachiifnu malee abadan. Ija waaqayyoo, nyaara waaqayyoo, hidhii waaqayyoodha. Kana guutuu isaadha macaafa keessa kan jiru kana fudhattan malee isin hin dhiisun abadan. Isin galtee fudhachuu qabdan dirqama. Fudhachuu qabdan. Maaliif jennaan macaafa keessan diddanii olii gad deemaa nu rakkiftani. Irraa kana fudhachuu qaban dirqama. Akkanaa miti walii galle waliin galle yaa jamaa. Hin fudhachiifnu moo hin fudhachiifnu. Liqimsiisuu nu barbaachisa. Dirqama yoo kana liqimsiin rakkoodha. Wajjin cinqamaatiin oolla yeroo hunda. Macaafa keessaa waan jiru kana guutuu liqimsiisuu qabna. Fuula waaqayyoo waan hunda waaqayyoo kanniin. Walii gallee. Okay, waan ija waaqayyoo kana xumurreerraa yaa jamaa. Iji waaqayyoo kun xumurame. Akkuma isin hojjettan ustaaz hanga isaan amanne jedhanitti wanta kana yoo fudhachiisan gaariidha. Yookaan immoo akkuma ustaaz Faraan godhan sana akkuma kafarsiisan sanatti macaafa dichisiisu gaariidha. Macaafa dirqama kana fudhachiisu takka waakkatanii biraa kutu takka waakkatanii yoo biraa kutan hin fudhannoo jedhan takka itti kafaruu takka ammoo fudhachuudha kanuma carraa biraadhaan qabanii irraa ajandaan kiyyeessuma kana qabu Abu Mu'aaz yoo as baatan isin dubbadha tamaa hin fudhachiifnu dirqama hin liqimsiisna isa kana. Mee waan gurra waaqayyoo kana irraa haa deddeemnu qaame gurra birallee dabarree eegasanii moo waan balali'uu kana irraa deemnu. Okay, waan gurraa kana mee asitti maal jedha sitti ilaalame yaa jamaa. Yaaqoob boqonnaa 5 lakkoofsaafuu kunoo dadhabbii warra isin maasii keessan keessa midhaan haamsifattanii gatii isaanii dhoowwachiiftanii iniyya boo'ichi warra midhaan isiniif sassaaban kanaa gurra waaqayyo gooftaa maccaa bira ga'eeraa jedha. Gurra waaqayyo kun gurra waaqayyo bira ga'ee jira. Yaa abboo gurra waaqayyo yaa gurra waaqayyo tamam. Phexros tokkoffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 12 iji gooftichaa jedha iji isaa. Allahu akbar. Ijaan qabu yetti jar. Macaafni ija qabaa jedha. Gara warra qajeelotaa in ilaala. Gurri isaas kadhata isaanii in dhaga'a. Faarfannaa irra jira kun. Garuu fuulli gooftichaa jedha. Warra hamaa godhanitti nyaara guureeraa jedha. Nyaara yoo argaa yaa jamaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Nyaara qaba argu jirtanii miti qindib ka jedhan san hin beektanii fuulli gooftichaa nyaara guuraa jedha. Wagguu warra jallattoota argu laal fuula walitti guura akkanatti nyaara walitti guura. Nyaara qaba. Fuula qaba. Nyaara qaba qindib in beektanii nyaara kan jedhamu san kuno ija qaba gurra jedha gurra qaba fuula gooftichaa jedha nyaara qaba fuulli isaadha nyaara qabaa jedha. Okay, kana qofaa miti asitti arguu jirtanii miti isaa waaqayyo ni dhagaa jedheetiin dubbata. Kana malee ka duuba faarfannaa 130 irratti lakkoofsa 2 irratti maal jedha yaa gooftaa jedha sagaleen kee sagalee koo anaaf dhaga'i gurri kees sagalee himata koo haa dhageeffatuu jedha. Gurri kees eenyuun jedha waaqayyoon jedha. Waaqayyo gurra qaba. Allahu akbar.
macaafa keessatti nuu miti kan kana barreesse isin macaafa nutu barreesse seetanii rifatina isin waaqayyo gurra qaba gurri kan keena haa dhageeffatu kan jedhu anaa nuu miti bar wannatu jedha daawitu jedha kanaafuu waaqayyo gurra qaba gurra kana fudhachuun keessan dirqama asitti kun argu jirtan macaafa Isaayyaas raajicha boqonnaa 59 lakkoofsa tokko kunoo harki waaqayyo gabaabbatee isin fayyisuu hin dadhabne jedha harki dheeraa qaba jechuudha harki waaqayyo kun gabaabbanne jedha gurri isaas duudee iyya keessan dhaga'uu hin dadhabne jedha kun gurri isaas hin duudine jedha gurra qabadha isin galtee harki illee gabaabaa miti harka dheeraa qaba inni hiixataa jedhanii Ustaaf Farhan duratti garuu immoo sa'iitti deebinaa laal gurri isaas jedha gurra illee qaba jechuudha Mootota Kofaa boqonnaa 19 lakkoofsa 16 yaa waaqayyo gurra kee gara keenyatti qabii dhageeffadhu kunammoo ajaa'iba akkana gajjanii dhageeffadhu ta'e innaasa gurra kee gara keenya qabii dhageeffadhu jedha namatu jedhaani a'uudhu billahi shaytaanir rajiim wal'iyaadu billah rabbiin waan isaan jedhan irraa qulqullaa'e laakiin ammoo akka macaafni isaanii jedhutti gurra kee qabii dhageeffadhu jedhanii ija keetiinis ilaalii jedhan hogguu kadhatan dubbii seenaa harib isa inni si waaqayyo isa jiraataatti gaa'isuudhaaf erge sanas dhagii jedhan yaa waaqayyo gurra kee gara qabii dhageeffadhu jedhan macaafarra jira inni kun nuu miti kan dubbate Daani'eel raajichaa boqonnaa 9 lakkoofsa 18 yaa waaqayyo gurra kee gara kootti qabii jedha dhageeffadhu sii jedha ija kee as deebisii jedha daal ija kan kee as deebisii jedha okay iji isaa gara biraa laalaa turte moo gurri isaa hoo maal taate jennaan akka argu jettanii miti isaa dhageeffadhu jedha maal jedha asitti kunoo asitti sirriitti ilaalamee faarfannaa 80 irratti lakkoofsa tokko yaa tiksee Israa'el kan jedhamu waaqayyoodha ati inni Yoosefin akka hoolota gaggeessitee dhageeffadhu jedha ati inni teessoo kee isa kiroobeel baatan irra jirtu ifa kee keessan mul'adhu jedha argu jirtanii yaa jamaa yettaayyaachuwaal inni teessoo kee isa kiroobeel baatan irra jirtu achirra jira teessoo irra jira jedha heloo yaa biyya kana teessoo irra ta'a achirra dhaa'ee dhageeffata teessoo kiroobeel warra baatantu achirra ta'a jedha achirra jiraa jedha waaqayyo kana nuyi miti bar macaafatu jedha bar wallahi macaafa keessantu jedha kiroobeeliin kun malaayikaadha isin galtee kiroobeel warri baatan kun isa sani teessoo irra taa'eetiin teessoo sanirra waaqayyo sii jirtu akkasitti dhageeffadhu jedheetiin dubbataa jechuun kun amma waa'ee gurraati amma gurra kana ni fudhatamuu ni diddan gurra kana ni fudhatamuu ni diddan faarfannaa 34 irratti maal jedha ija waaqayyo gara warra qajeelotaa iji waaqayyo gara warra qajeelotaa la gurri isaas gara iyya isaanii in dhageeffataa jedha gurri isaa ija waaqayyo gurra isaa kunu tolee kan biraa ammas ammoo faarfannaa 86 yaa waaqayyo ani gadadamaadha dhabaadhasi gurra kee gara kootti qabii na jala awwaadhu si jedha na jala awwaadhu jedha akkana dubbata macaafni gurra kee jedha gurra qaba waaqayyo tokko lama miti tayyib kana hunda mee akkam gootan duubasi mee kana hunda akkam gootanii hiikuu dandeessan kunoo gurra qabaa jedhee macaafni dubbata maaliif diddan isin macaafa maal miknaan isin macaafa keessan guututti diddaniif maalidha kan amma akkas yoo ammoo wanna jedhani harkallee hin finnaa fi harkallee guutuu saadha jechuudha harka mirgaa akka qabu harka lamallee akka qabu harka saadha akka wajjin rukutullee finneetii irraa haasa'uu dandeenya amma kana hayyee dubbadhu jiru kan jettu kun musliima moo kiristaanaati السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مرة فقط أيوة. أبو معاذ رفتني؟ Anggafi kaba. Gafi na rafu la churan detani. Ati mali dak muslim wa kristana? La muslim magaru gafi way gafi akamale na cingeweti jira. Kristana ma jette sen taridu? Nama sensitive tana ni yame ke sinjala taagi de undana sensitive tana. Ma si sensitive nare mal rago ta sensitive nasa. Ko namni ma ani gana ani o gafi na wana de bani singafa chundan daw. Gafi qaban jettu reen kristana jettamoti. Nama gafi qaba jedhu olma sensitive naati muslima hunda ol sensitive wala monti. Aya gafi kan kemalida. Gaafni kiyalle riyaa kiyya tokko riyaa qaba. Baga qabaatti. Ayyee.
bakka qabu hiriyaan kee kun yeroo baay'ee bakka jechuun hin soomuun salaatu waan sila garuu islaama yeroo fe'ama akka waan amantiin jedhu guutumaa hin dalagu. Of islaamummaa ni jaallata. Of islaamummaa ni jaallata. Yoo nanna I don't know akkamitti akka ibsinu dhibaa garuu akkamitti ilaaltan isa akkamitti ilaalamu amantiin islaamaa isa kan. Namni hin soomne nama hin salaanne namni akkasii kaafira jedhamaati. Akkasidha suni rabbi isaa haa qajeelchu toobadhu jedhiin waan jedhuun hin qabnu lubbuudhaan jira moo du'ee jira? Lubbuun ni jira. Bas inni maal ta'e beektu garuu waa baay'ee balleessaa ture sanirraa bakka jechuun akka waan rabbuun araaramneefitti abdii muratee ta'aa jira. Laa sirriidhaa miti inni sun. Rabbiin waan barbaade yoo ni dalagee hatta shirkiillee yoo dalagee yoo lubbuun namaallee harka baatee jiraatte sagaagalumaallee yoo dalagee jiraate inni toobaa rabbitti deebina rabbiin ni qeebala. Wanni guddaan sigaltee hadiisa tokko jira nabiyyiin Muhammad alayhi salaatu wasalaam kan himan warra duraa keessa namtichi tokko nama 99 ajjeeseeti erga sanii eega nama 99 ajjeese lubbuu nama 99 eega galaafateen booda ani rabbiin mena haadhii isaa laata jedheeti nama wayiidhaa gaafachuudhaaf dhaqe. Ogguu gaafachuudhaaf dhaqu namticha gaafatee jedhe isaa namtichi nama waa guddaa beeku miti nama akkana callisee rabbiin gabbaru. Nama 99 ajjeesee jira rabbiin naaf araaramaa jennaan siif hin araaramu jedheen. Qabi atilleen dhibbaan guuti kaa'ee kan araaramnee jedhe hin ajjeese namticha hambaa. Namtichi dhibbaan guutame kuni ka wallaalaan fatwaa godhe kun hin araaramu rabbiin jedhee jennaan atilleen dhibbaan guuti kaa jedheen eegan araaramneedhaa tana qabi jedheen hin ajjeese namticha hambaa. Samboodaan dhibba guuttatee erga jedhe ammallee mee nama gaafadhaa jedhee barbaacha deeme nama waa beeku bira dhaqee. Nama waa beeku barbaadee bira dhaqee gaafa jedhu rabbiin naaf araarama nama dhibbaa guutee jira jedhee jennaan rabbiin siif araarama maaf siif hin araaramne haga feete waan feete yoo dalayde rabbiin siif araaramaa jedhee jennaan dhaqee akkam godharee jennaan biyya duraan badiitti dalagaa turte san keessaa bahiitii bakka san irraa fagaadhuutii rabbiin siif dhiisaadheen namtichi biyya sanii bahe dhugumaan toobatee jechuudha laata. Dhugumaan toobatee rabbi isaatti deebi'ee biyya sanii bahee hogguu jedhee osoo karaa deemaa jiru du'e malaayikaan rahmataatii fi malaayikaan cadaabaa irratti wal lolanii malaayikaan rahmataadhaa boodara fudhattee gara jannataadhaa seene jechuudha. Akkana jechuun ka duuba namticha kana rabbiin ni araarameef rabbiin subhaanahu wa ta'ala wagguu dubbatu yaa ilma aadam jedha osoo badiin kan keedhaa haga silaa law balagat dunuubuka canaana samaa osoo duumessa samii kanallee guutte samiif dachii jidduu osoo guutteeyyuu jedha. Erga sani thumma laaqiitani laa tushriku bi shay'a osoo waanatti makne yoo na qunnamteetiin jette rabbii kiyya ati yaa rabbi naaf araarami jette yoo na qunnamteetiin jette sigaltee ani siif araaramaa jedha aghfiru laka wala ubaali waan tokkoon badadu cubbuun kan kee baay'ate siin hin jedhu jedha. Ati haga namni tokko yoo haga fedhe badii dalage rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaa ibaadii alladhiina asrafuu qul yaa ibaadii alladhiina asrafuu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Gabroota kiyya warra daangaa dabartanii cubbuu akka malee hojjettan rahmata rabbii irra garaan muratina Allahin cubbuu hundumaa araaramaa jedha. Rabbiin keenya ni araarama. Cubbuu haga fedhe hojjetee yoo jiraate waan hamaa fedhe yoo hojjetee jiraate rabbii isaatitti deebi'eetiin rabbii isaadhaa araaramaa gaafatu yaa rabbi naaf araarami haa jedhu. Wanni biraa isarraan barbaadamu beeki. Cubbuu duraan dalage san dhiiseetumaan rabbii ofiitti deebi'ee yaa rabbi naa dhiiseedhee haqni namaa yoo isarra jiraate haqa namaa galchee si galtee yoo nama miidhee jiraate nama miidhaa san deebisee wantoota kana yoo godheetiin jedhe rabbiin isumaaf dhiisaa. Cubbuu fedhe yoo dalagee jiraate rabbi isaaf dhiisaa irrumaa deebi'uudha wanni ni barbaadu rabbiini. Kanaafuu taaba Allahu alaa man taab. Si galtee nama toobatu irratti rabbiin subhaanahu wa ta'ala toobaa ni deebi'a. Kanaaf akkasitti hubachuu qabaa isin jechuudhaaf. Isa kana akkasi gorsiini haa deebi'eetiin salaatu soomalee haa soomu rabbi ofiitti deebi'eetiin haa toobatu. Akkana yoo du'eetiin jedhe namtichi kufrii irratti du'aa jechuudha. Akka kanatti kufrii irratti du'aa jechuudha si galtee. Eeshiin nama fakkeenyaaf duraan akkasitti abdii murattee fakkeenyaaf soomallee yeroo baay'ee lakkoofsa kana sooma kan akkam gochuu qabaa hisaaba isaa gabarleessallee hin beeku akka waan jechuun yeroo takka takka qizee irraa soomuu nan qaba fakkeenyaaf wanta kanarratti akkami hukumin isaa. Dura soomuma amma jiru kanatti waa deebi'u dura salaatatti waa deebi'u salaata deebi'ee haa salaatu kan isa saniidha ammoo qadaa deebisuudha wanni isarra jiru qadaa deebisuudha qadaa ni deebisa jechuudha.
sooma haga yaadatu sanidha jechuudha. Yoo sooma shanidha ramadaana shan yoo dhiisee jiraate ji'a ji'aan fakkeenya barana ramadaana lama yoo qadaa baasee haga danda'een qadaa baasaa deema guggaa keessatti guyyaa tokko dabarsaa guyyaa tokko soomaa akkasitti ofirraa sooma sanii qadaa baasuu danda'a jechuudha. Garuu san caalaa amma sa'aatii kanatti wanni isa barbaadu salaatatti adeemu. Salaatatti adeemu salaata haa salaatu erga sanii qadaa achi boodaan haasawama sii galtee salaata amma jiru kanayyuu haa salaatu jalqabu. Rabbi isaa haa laaffisu. Ayyee ustaaz waa hedduu galatoomuu. Ayyaa tole. Hayyee tole eenyudha isaa kaasirra jiru? Abu Mu'aaz dhuftanii? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Bageessanii dhiite baganuu bariite jirtu. Ameen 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 akkam jirtu fayyaa qabdu isin? Galata Rabbi alhamdulillah. Har'a waan Waaqayyo dubbanna jennee jarri kun harka macaafa waakkattee kafartee didde. Mata duree jaba jechuun ka irraa mimmiliqa ka ibsa godhani malee kuni waan kallatti eega kallattiidhaan himame ija jechuun waan taate nu himuu qaban gaa. Yesus ija jechuun waan taate harka jechuun miila jechuun nu hiika qaban ijji qaamarra jirti addan jirtu miilinis qaama namaa qaama qaburra jira gurrinis mataanis miilinis so kanaaf waa hunda himuun dirqama ta'a takka hin fudhannu kun sobaa jechuu takka miila afuraati yoo jedhanis dhufanii hiikudha. Miilli afura yoo ta'es miila akka miila afura eenyu argare eeggus isiniif hin galuu jechuun kana dhuga jechuu jiran isiniif hin galuu hin rakkise isiniif hin galuu galee. Kanaaf egaa nuun gallee maaf nutti himan kitaaba afaan Oromootiin barreessanii gabayaa irraa gurguru. Kanaaf dirqama inshaallah. Waaqayyo bakka ejjata miilaadha qaba. Waaqayyo bakka ejjata miila kootii jedha. Bakka sanaa kabajaa jedheetti hin dubbataa iyyuu. Waaqayyo miila qabaa jedha. Macaafa ni didan malee jarri. Fakkeenyaaf amma yoo bakka takka lama yoo isin dubbisee maal jedha Isaayyaas boqonnaa 60 irratti lakkoofsa 13 ulfinni Libaanoon gaattiraan qaraaroo fi hadheessi lafa iddoo qulqulluu miidhagsuuf gara kee hin dhufa. Inni dhufu anis iddoo miilli koo dhaabbatu nan kabajaa jedha. Bakka miilli koo dhaabbatu san nan kabajaa jedha. Faarfannaa boqonnaa 18 lakkoofsa 9 irratti inni banteewwan waaqaa guggubsiisee gad bu'ee jedha. Duumessi gurraachi dukkanaa miilla isa jala turee jedha. Waaqayyo miila isa jala duumessi gurraachi kun miila Waaqayyo duumessa isin beektan isaa Waaqayyo akka duumessa keessa galu. Ifa keessa moo duumessa keessa? Duumessa keessa galaa jedha. Duumessa kana guggubsiisee dhufaa jedha macaafa keessatti. Wallah akkas jedha. Waaqayyo duumessa keessa galaa jedha sagalee isaa wagguu aareetiin jedhu faa duumessa kana inumaa duumessi kuniyyuu awwaara miila isaatii jedha macaafa keessatti. Awwaara miila isaatii jedha. Miila isaa kana wagguu Waaqayyo adeemu kana wanna Waaqayyoon kun wagguu deddeemu kana achirraa ka'eetiin duumessi kun argamee jedhee dubbata. Inni bantiiwwan Waaqaa guggubsiisee gad bu'ee jedha. Kaka godhee jechuudha. Duumessi gurraachi dukkanaa miila isaa jala turee jedha. Inni kiruub irra taa'ee hin balali'ee jedha kunu. Eenyu Waaqayyo hin balali'a. Barar jedha jechuudha. Hin balali'a jechuudha akkasii miree. Eeywa. Duumessi eegasanii maal jedha baalleewwan qilleensaatiin shuf jedheetiin dhufee jedha. Shuf. Macaafumatu akkas jedha wallah. Shuf jedheetiin dhufee jedha kun. Argu jirtanii miti isaa. Wagguu dhufu ammoo maal godhee jedha naannaa isaa dukkanni akka golgu godhee duumessa dukkanaa bishaan keessa guutes godoo isaan godhatee jedha laal. Duumessa keessa taa'a. Godoo isaa jechuun bakka keessa galu godhe. Dhufee Waaqayyo kun balali'ee dhufeeti duumessa gurraacha kana keessa galeetiin taa'ee jedha. Godoo isaa godhatee jechuun bakka keessa taa'u godhatee jechuudha duumessa keessa. Ajiib. Amma kun nama dinqisiisaa miti inni kun saa. Paawulos waan biraa barsiisare. Isaan waan biraa barsiisan kun Waaqayyo akkanatti duumessa keessa taa'aa jedha. Duumessa keessatti akkana taa'ee jedha. Maal jedhee eegasanii ammoo maal jedhee calaqqisa fuula isaa dura jiru keessaa ammoo jedhe. Calaqqisawee fuula isaa kanarraa ifaa deema. Dhagoonni cabbii fi barbadaan ibiddaa tarsaasanii duumessicha keessaa hin ba'anii jedhee dubbata. Akkana jedheetiin dubbata. Macaafa isaaniiti bar. Allahu akbar Waaqayyo duumessa keessa godoo godhatee taa'a yaa jamaa. Rabbii keessanii sodaatan isaan. Rabbii isaaniitiin sodaatan. Maal jettan? Hattee goojjoo godhatee mana wayii godhatee taa'a jechuudha. Goojjoo godhatee duumessa keessa taa'a jedha Waaqayyo duumessa keessatti
Goojjoo yoo godhatee duumessa kana shuuf jedheetiin dhufaa jedha. Kiroobeelii yaabbattee balali'eetiin hin balali'a. Akka waan akkanatti hin balali'a jechuun akka allaatti kan argitanii. Akkas jechuudha mira akka balali'an akkasii mitiire. Akkasii bara. Ajiib. Tayyib isa kana irratti waan jedha namni mormu yoo jiraate dhufeetiin haa dubbatume namni mormu dhufee yoo jiraate namni mormu yoo jiraate mee dhufeetiin wanni kun sirriidhaa miti jedhee mee haa dubbatu. Tayyib kabiraallee haa dubbisuufi mee waa'ee wanta kanallee haa dubbisuufi abumaas waa'ee afaan fa'a afaan waaqayyo afaan qabaachuu beektan isin. Hin dubbataa uumin maaliin dubbata silaa? Afaan keessa dubbiin koo afaan koo keessaa baatii jedha. Maal jedha sidii fakkaata seera keessa deebi'u qonna 8. Keessa deebi'u qonna 8. Yaa jamaa waraabaa gadhiisaa fi kiristaanota bakka garaagaraatti dhaqanii afaan waaqayyoo kana. Seera keessa deebi'u qonna 8 lakkoofsa 3 maal jedha. Yemmus namni dubbii afaan waaqayyoo keessaa ba'uun malee buddeena duwwaadhaan akka hin jiraanne isin barsiisuudhaaf jedha. Okay. Yaa jamaa namni dubbii afaan waaqayyoo keessaa ba'u afaan waaqayyoo keessa dubbiin baatila. Mootota tokkoffaa boqonnaa 8 lakkoofsa 15 inni waaqayyo gooftaan Israa'el inni wanta afaan isaatiin abbaa koo Daawitiin abdachiisee ture raawwateef haa galateeffamu yommus inni saba koo Israa'eliin jedhee dubbateera. Waaqayyo Allah waaqayyoon afaan keessaa ba'e ilaale waadaa afaan keessaa baasee dubbata waaqayyo. Iyyoob boqonnaa 11 lakkoofsa 5 waaqayyo afaan isaa saaqatee si irratti utuu dubbate attam gaariidha jedha. Afaan isaa waaqayyo afaan isaa qaba. Afunyaanii isaa silaa funyaaniin fuunfateetiin waaqayyo daseedhaanii. Funyaanilee itti dhufname. Faarfannaa boqonnaa 138. Dubbii afaan kee keessaa ba'u waan dhaga'aniif mootonni biyya lafaa hundinuu galata siif hin galchu yaa waaqayyo jedha. Waaqayyo dubbii afaan keessaa ba'u. Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Keessa deebi'u boqonnaa 8 lakkoofsa 3 yemmus namni dubbii afaan waaqayyoo keessaa ba'u malee jedha. Kana dubbifneetiin jirra. Waaqayyo dubbii afaan ka jedhu ka bakka baay'ee jira kuni bakka tokko lamaadha miti. Afaan ka jedhu kuni bakka tokko lamaadha miti sinigaltee bakka 70 jira wanni kuni ka afaanidha kun jechuudha. Sinigaltee akkasiidha. Akkas jedheetiin dubbata. Waan hunda qaban jedhe qaama jechuun wantoota ilmi namaa ittiin moggaafaman hundaa kunoo himataa jiraami. Garaallee qabaa bar. Marrimaan garaa. Allah. Maal jedha sine garaa akka qabu beektan isin waaqayyo? Maal jedha garaa kana waan garaa kana beektanii garaa keessa macaafa Hoose'aa boqonnaa raajichaa boqonnaa 11 lakkoofsa 8. Akkana jedha waaqayyo. Waan waaqayyo waan garaa kana. Mee garaa kana yaa raja. Libbiillee qaba libbiillee jedha maalifarratti bakka garaa kana. Maal jedha? Yaa Efreem jedha attamittan kan biraatti si kennuu danda'are. Yaa Israa'el an attamitti garaa kutadhee si dhiisuu danda'are jedha garaa kutadhee. Okay. Eegasanii hoo. An attamittan akka mandara aadimaa dabarsee si kennuu danda'are yookiis attamittan akka mandara Zebi'oom si gochuu danda'are. Kana gochuuf garaan koo hin dandeenye. Oo'i koos ittuma caalee jedha. Bakka sanii dabaarifa irratti ineem yaala zuhutin ያለ ዘዝሁትን ያልተነገርኩትም ወደ ልቤም ያልገባውን ጀደ በካማ ወና ከን በገራኮ ጀደ ሲኒጋልቴ ወደ ልቤ ጀደ አማሪ ፈረቴቹ ኦኔ ጀቹ ዋቀየ ኦኔ ቀባ ያ ጀማ ቢስሚላሂ الرحمن الرحيم ያ ጀማ ዋቀየ ኦኔ ቀባ አከሲባ ማልቱ ራፈ ጀደ Wanni hafin jiru akkuma duratti gurbaan dubbate mataallee qaba cinqillaatillee qaba naan jedhe gurbaan tokko asitti. Rifeensa qaba arreeda qaba dhiirumatee deemu jira ammayyi mattoo feestaan. Wallah wanni hafin jiru wanni hundisaa wannummaan hundisaadha qaba rifeensa. Waa'ee rifeensaa Daani'eel boqonnaa 7 lakkoofsa 9 irratti itti fufees mul'ata ani arge keessatti jedhe teessoonni kaa'amanii inni bara baay'ee dheeraa jiraate tokko teessoo irra taa'ee jedha. Ulfin isaa adii calaqqisaadha rifeensi mataa isaas akka jirbii hiddamaa hin addaataa jedha. Balau. Rifeensi mataa isaa dhaadhaadha. Jaarsa jechuudha taqriban akka maanguddoodha jechuudha. Kajarra misilaa seettee kaaftu sun akkasiidha. Ortodoksiin. Bareechanii kaasan. Jarri bareechitee kaafte waaqayyo wannaa isaadha. Uffatallee qaba. Uffatallee akka qabu beektaniimi.
uffata illee qaba wallah akkasii bar Isaayyaas boqonnaa jala kuusa tokko irratti bara Uziyaan mootichi du'e gooftichi teessoo dheeraa fi ol ka'aa irra taa'ee andaarri uffata isaas mana qulqullummaa hin guutee jedha. Uffata uffateetiin ta'a. Maanguddoo jechuun taqriiban maanguddoo guddaa kana jechuudha akka isaaniitti akka macaafa isaaniitti. Maal jedha inumaa Isaayyaas boqonnaa 68 irratti gooftichi ani kophaa koo waynii cuunfeeraa jedha. Saba keessaas namni tokkollee ana wajjin hin turre ani dheekkamsa isaan irra nan ijjedhe aarees isaan nan dhidhiitee jedha. Biddi godhee jechuun nan dhidhiitee jedha Waaqayyo akkana dubbatadha akkaataa macaafaadha. Waaqayyo nama dhidhiitaa jamaa aareetiin akka daa'imman dhidhiisamu akkam aaranii nama dhidhiitan. Dhiigni isaanii uffata kootiin faffacee uffata koo hundumas hin xureessee jedha. Jee Waaqayyo akkana dubbatamoo jiru. Raamii caneeyye. Uffata koo dhiigatu fice dhiigni isaa waan saniidhaan na balleessee jedha. Maaltu hafe qaama baayoloojii mee qaamarraa maaltu hafe jiran? Allah mudhii illee isin yaa kennu mudhii isaadha mudhii Waaqayyo. Duwidallee itti dabalaachuu. Dugda dubbannee turre dugda akka qabu dubbannee turre. Mul'ii isaa ammoo isinii kenname mul'ii. Hizqeel raajichaa boqonnaa tokko lakkoofsa 27. Isa mul'ii isaa fakkaatu sana jalqabee gara olitti wanti akka sibiila borraajjii calaqqisu bifni isaas bifa ibiddaa fakkaatu isatti naanna'ee jira ture jedha. Waan mul'ii isaa fakkaatu san as jechuun beeka mul'ii kana akkana qaba jechuudha. Isin galtee mul'ii qaba. Kana malee ka duuba Waaqayyo waan xiqqaadhaa miti wanni qabu akka xiqqaadhaa miti beekadha isin Waaqayyo waan baay'ee qaba isin galtee. Hidhii illee qaba. Arraba qaba hidhii illee qaba. Hidhii isaa irratti fakkeenyaaf Isaayyaas boqonnaa 30 lakkoofsa 27 irratti Waaqayyo behold the name of the Lord cometh from far jedha burning with his anger jedhe and the burden thereof is heavy jedhe samboodhaani hidhii lippis jedha. Hidhii lippis jechuun hidhii lamaan isaa jechuudha. Hidhii kana hidhii lama qaba hidhii kanneen qaba jechuudha. Isin galtee lippis jechuun ka hin beektanii mitiiree Waaqayyo hidhii qaba. Ammoo wayita dubbatu Waaqayyo ka hin aara akka malee aara isin galtee Waaqayyo kana akka malee aara amala isaa keessaa wagguu aareetiin jedhe akka malee dheekkama wayita dheekkamu akka malee dheekkama. Irraa beekama dheekkamsi dallansuun isaa. Waaqayyo ni gaddaa beekaa itti ulfaataa wanni kun dasin jedhuuni Waaqayyo wantoota hedduu Waaqayyo gaddeefaa wantoota garaagaraa dhiisa Waaqayyo namaan garaagarummaan qaban isaan biratti akka macaafa isaaniitti jechuudha. Lisheen hawaas ni gaabbaas jechuu bakka. Ni kolfaanii iyyaa ni maal jedhan forocuu kana maal jedhan beekaa Waaqayyo akka namni ta'u akka leencaa aadaa ni iyyaa beekaa. Ni aadaa maal jedha wantoota kana kanneen guutuu waan sila uumamaaf kennamu kana guutuu Waaqaaf kennan erga sanii dhufanii ammoo nutti haasa'an immoo isa kana liqimsiisuu qabna jidduu kana jedheetiin. Kanuma liqimsanii fudhatanii fudhachiifneen pheenxeef ortodoksiin akka takkan tahin waa hunda yesu akka namatee akka wanti hunda fudhatanii amma dirqama kanaas itti kafaranii didu waaquma kanaaf didu waan jaami kun hundi sobaa jedhanii didu bas. Eeywa. Isa kana hin fudhatan jedhanii tumaan hin fudhannu jedhanii tum diduu yoo taate malee waan tokko waan jedhan hin qaban. Inni Waaqayyo hin gadda bare duraan waa murteessee ka'ee fa'aa deebi'eet hin gadda beektanii akka malee maaliif akkas dalagee lamindin nu indazaa sarraa'u ta'ee maal wanni akkana dalageef jedhee hin gadda duuba deebi'ee. Wayyoo jedhee aaree dallane maaf waan kana uuma hin seenaawe hin beeku osoo hin beekee akkanas hin godhu sila osoo beekee sin fiduu siif hin kannuudha akkuma ilma namaa. Wallah akkasuma jedha akkuma amma abumaa jedhan kan ani saba kiyya akkas gochuu kiyyatti nan gaddaa jedha ni beekaa ni yaaddee jedha. Isin eeggannu isa kana yoo afaaniin dubbachaa jiran nuun jedhan ammoo afaaniin kennaa afaanii macaafa irra jira. Macaafa irra jira maal jedha isin fakkaate fakkeenyaaf akka fakkeenyaatti kennaa fi wanni kun baay'eedha. Maal jedha seera ba'uu boqonnaa 32 lakkoofsa 14 irratti yommus Waaqayyo hamaa isa saba isaa irratti gochuu yaade sana inni seera.
maal mee haa dhiisnu jedheetu maan dhiiseedha. Duraan yaadee ka'ee dhiiseedha. Akkana jechuun maal jechuudha waaqayyo yaadee ka'ee dhiisee jechuudha. Waaqayyo waan gartee waan ni jette san numa raawwata jedha sila akka wangeelaatitti. Eeywa. Hin jijjiire yaada. Akkas jedhee waaqayyo isaan kana yommuu argatan in gammadu akka margaas in laliftu irreen ana waaqayyo gabroota koo biratti hin beekamaa jedha. Irri illee qabaadhaan. Irree isaatiin rukuteetiin nama balleessa. Diinonni koo garuu dheekkamsa koo hin arguu jedhaa jedha. Dheekkamsa isaa a'uudhu billaahi mina sheexaana rajim. Waaqayyo nama lafarratti uumuu isaa hin jibbee jedha. Guutummaa garaa isaattis hin gaddee jedha. Tasassatee jedha. Hin gaddee jechuun wanna jedhee jedha. Beekaa isin galtee maaliif akkana dalage duruma maaltu na uumsise namuma kana maalumatu uuminaan jedhe kana jechuudha mitiire. Liqimsiisuun gaariidha isa kana. Ammoo hafuura baafachiifna moo amma kana isa jara kana hin fudhachiifne. Fudhachiisuun dirqama ustaatu. Alaikum salaam. Amma haasofsiisa hayyee tole akkasiin tolutti haasofsiisa amma yoo barbaaddanii. Gadaa malee hin jiran. In fudhachiifna waan kana hunda maaliin arganii waaqayyo hafuura siin jedhan sayxaanni hafuura siin jedhan hin qabuus qaama siin jedhan dila harga waan dubbatu kana hunda adidanii gaa dhufanii nu harkatti oloonni koo alfaan nu fixanii haragadha. Before kana Olgashaa komentii barreessaa. Indi deeban ergeefi ture. Ergeefi ture ni dide. Abu Muaz asofsiisaa ijoollee kana mee ka amma seenne kana faa yoo muslima ta'ana fakkaata kuni jarri hin dheessiti guyyaa karraa kana dheessitanii baattanii inuma isin fudhachiifna isin hin jedhee barru hin fudhattanii isin hin jedhee badanii isin mandini inuma isin hin dhiifne yoo rabbi haqiiqatan torbaan kana amma giddiman usuma isin diddan isin irratti yaabbifne ofna malee abadan dheessitanii baattanii eessa dhayxanii hin fudhattan gurra waaqayyo hin fudhattan ija waaqayyo hin fudhattan mul'ii waaqayyo hin fudhattan garaa waaqayyo hin fudhattan duida waaqayyo inuma fudhattan kan hundi isaatu tamam akkas tamam abdii aggaaroodhaa jirta Waalaikum salam. Oh muslima Mashallah. Aga jiraatan pente dhabne bar. Hargaa fi kanaa gaafa jiruun baqatu nyaatu shakki. Rakkisa haa. Rifeensa irraa kaasanii laa kottu irratti qaama gartee kuma nama baayoloojii mana barumsaa barsiisanii qaraasifna narree. Haree mataa bahu itti ta'eera kun amma gidduu kana maal mataa waliin qabatan bakka. Waaqayyo qaama kana hunda qabu. Hin qabu haa jedhani haa. Eegan qabaanne macaafa irratti nu. Waaqayyo qaama qaba kan jedhu qaama qabaa san bira dabalaa jiran. Ija waaqayyo qaama waaqayyo gurra isaa maal jedhe maal cinan dabala. Eega akkas jaangaa. Waaqayyonis ilma qaba kan jedhu haa fidanii. Yesuus ilma waaqayyooti jedhanii wallahi uummata kana bara. Abbaa caalii kottaa. Nama yaachisa. Waalaikum salam. Alhamdulillah. Nyaanni san irratti funyaan fungaa qaba moo qottolaa qaba jedhaniitiin inni gaafatu ni mala. Laakiin ammuutiyyuu wanti kun isaanumti ammuutiyyuu haawannoo haa jedhaniif. Wannoo jedhaniitiin haa butaniif. Inni itti aanu dammuutiyyuu arraba qabaatu isaati. Isaayyaas boqonnaa 20 lakkoofsa ammuutuu 27 irratti kun maqaan waaqayyoo aarri boba'uu fi duumessa goobuu aariitiin fagoodhaa dhufaa jedhe. Fagoodhaa dhufaa jira jedha. Afaan isaa jedha laal dheekkamsaan jedha. Afaan isaa dheekkamsaan.
arrabni isaas ibidda gubee balleessuun guutameera jedheetiin hin dubbate. Maal jechuu jira? Afaan isaa itti aanee ammootiyyuu arrabni isaas jedheetiin hin dubbata. Dubbiidha jedhanii bara arrabni yoo faran isaan. Arrabni maaliif ka wanno yoo dubbiidha kan jedhamu taate Yesuus Kiristoos maal jedheetiin hin dubbate namni nyaata qofaan hin jiraatu. Dubbii afaan Waaqayyo keessaa ba'uun jiraataa jedheetiin hin dubbate. Waaqayyo arrabas ni qaba, afaanis ammuutiyyuu ni qaba jechaadha. Dubbiis hin qabin dubbataas. Inni itti aanu ammuutiyyuu funyaan jechuudha. I think funyaan qottala caala bareedamoo fungaa taateen hin beekan. Maal jedha seera boqonnaa 15:8 irratti hafuurri funyaan keetiitiin bishaanonni tuulamaa bishaan yaa'u akkuma keenyatti ol dhaabbatee tuujuboonis walakkaa galaanatti ititanii jedheetiin hin dubbate. Hafuurri funyaan keetiitiin jedheetiin kan inni dubbatu jiru jechuudha. Inni itti aanu dammootiyyuu qubas ni qaba jechuudha. Quba jechuudha. Yesuus Kiristoos yeroo biyya lafaa jiraatu sana hafuurota hamoota caafee kennee jiranii harka. Maaliin caafee kenneef? Yesuus Kiristoos yeroo biyya lafaa jiraataa ture sana Wangeela Luqaas boqonnaa 11:30 irratti garuu jedhe ani quba Waaqaatiin hafuurota hamoota hamoo baasaa jedhe. Taanaan yoos mootummaa Waaqaa isin irratti dhufeeraa jedheetiin hin dubbate. Quba Waaqayyootiin. Quba Waaqayyootiin jedheetiin hin dubbate. Eenyu? Yesuus Kiristoos jechuudha. So Waaqayyo quba sammootiyyuu ni qaba, arrabas ni qaba, funyaanis ni qaba, hidhii sammootii ustaasni reefu isiniif dubbisaniitiin hin jiranii jechuudha. Kana hunduma sammootiyyuu ni qaba jechaadha. Inni itti aanu ammootiyyuu qochoollee qaba. Qochoo kana baallee jaanii. Gobla. Isa sana. Faarfannaa boqonnaa 91:4 irratti inni baallee isaatiin si dhoksa. Atis qochoo isaa jalatti kooluu ni galta. Amanamummaa isaa gaachanaa fi dallaa eegumsaa siif ta'a jedheetiin hin dubbate. Maal isaa jalatti? Qochoo isaa jalatti kooluun galtaa jedheetiin hin dubbate. Waaqayyo jechuudha isa kana sammuutiyyuu ni qabaa jedheetiin hin ammootiyyuu kan inni dubbatu jiru jechaadha. Inni itti aanu ammootiyyuu Waaqayyo ni siqsa. Siqsuu jechuun madiyoo tana fiikseetiin agarsiisan kan fiiksaniitiin nama waaman nama tokko tokko itti fiiksaniitiin waaman. Itti fiiksaniitiin waamanii macaafa. Fooriyya jedhe. Akkas. Fooriyya. Isaayyaas boqonnaa 7:18 irratti maal jedhee bara sana keessa Waaqayyo tiisisoota burqaa laga Gibxii keessa jiranii fi kanniisota biyya Asoor siqsee waamaa jedheetiin hin dubbate. Siqsee. Amma siqseen kuni arrabas ilkaanis akkasumas ammootiyyuu ergee ni qabanii namni tokko tokko ammootiyyuu quba afur of keessa kaayatiin siqsa garii namooti akkuma isinii kanatti siqsa. I don't know Waaqayyo ammootiyyuu ni siqsa akkamitti akka siqsu ammootiyyuu kiristaanota gaafannaa jechuudha. Macaafa Zakariyaas boqonnaa 10:8 irra ammootiyyuu ni jira. Warri kiristaanaa baazoo yoo akka tasaas keessa jiraatan jechaadha dubbiin kun hiyyiba yoo kan jettan taate
ልጆች ባህሪ አይደለም። እኔ አይመለከተኝም እሱ አይ አይደለም እኮ እኔ አይመለከተኝም። እናንተ ሰፈር ያሉ ልጆች ምን ቀላል ነገር አትመልስልኝም እንዴ? እናንተ ጋር ሰፈር ያሉ ክርስቲያኖች እዚህ የኛ ሰፈር ያሉ ክርስቲያኖች ከጭፈራ ቤት አይወጡም ከናይት ክለብ። ምን አገባኝ እኔ? እሱና ካንተ ጋር አይገናኝም እኮ አይመለከተኝም። ስለ ባህሪያቸው እነሱን ጠይቃቸው። ስለ እስልምና ጠይቀኝ። አይደለም እምልህ እስልምና ነው እኮ የምጠይቀው። አውርዱት። ውረድ። እኛ ሰፈር ያሉ ሙስሊሞች ባህሪያቸው እኛ ሰፈር ያሉ ሙስሊሞች ድሮ ባህሪያቸው ጥሩ ነበር፣ አሁን ተቀየሩ ይለኛል። ምን አገባኝ እኔ? እናንተ ሰፈር ሌላ ክርስቲያን አስገቡ። ምን ላድርግ? ቢስሚላህ ኧረ ለማሽ ሌላ ሰው እሺ ይሁን ሰላም ለእናንተ። ክርስቲያኖችን አስገቡ ኮሜንት ላይ። ሁለቱ ቦታ ለክርስቲያን ብቻ ይሁንና ሙስሊም እንዳታስገቡ። በሁለቱ ቦታ ሙስሊም እንዳይገባ ሁለቱን ለክርስቲያን አርሙ። እሺ ቢ ሰላም ለእናንተ። ይሰማል አለ ይሰማል። ኦኬ ይሰማል። ያንተ ኦኬ። ምናልባት ብዙ ነገር ተወያይታችኋል። ጥያቄ እንኳን ለዛሬ ጥያቄ አይደለም። ቅድም ባወራችሁበት ምናልባት መልስ ከሆነ ብዬ ይዤ የመጣሁት ነገር ነበርና ልጠይቅ ጥያቄ መልስ ልመልስና መጀመሪያ ያዘጋጁት ነገር ለመልስ ነው የገባው። ለጥያቄ ለመልስ ወይስ ለጥያቄ? ለየትኛው ነው የገባው? ለመልስ ልጠይቅ ጥያቄ ነው። ቅድም የተጠየቀ ጥያቄ ነው። ልጠይቅህ የዘጋጁበትን በመልስ አይሻልም? ልጠይቅና ትመልሳለህ። የምትፈልገውን ሰው የምጠይቀው መልስ። እሺ ቀጥል። መጽሐፍ ቅዱስን ታምናለህ? አምናለሁ። እርግጠኛ ነህ? በሚገባ። ጥሩ። መጽሐፍ አስቴር ማን የጻፈው? መጽሐፍ አስቴር ማን የጻፈው? አምናሽ እኔ እንጃ እርግጠኛ አይደለም። ዜና መዋዕል ማን የጻፈው? እሺ ካጠገቡ ያለው ልጅ ካጠገቡ ስም የለህም። ካርታ ቤተክርስቲያን እርግብ ምናምን ነው። ቀጥል አንተ። ካጠገቡ ያለው ልጅ አውርዱት። እሱን ያተሰማላ ይሁን ነው። ቢ ማውራት ከፈለገ ያውራ፣ ችግር የለውም። ቅድም ጠይቀን ተማምረናል። እኔ ወደዛ መመለስ አልፈለግም። ይቅርታ አድርግልኝ ናቢ። ብዙ ነበር ያወራው። ለምን ሰለቸኝ። እሺ ችግር የለውም። እሺ ጥያቄ ካለ ጠይቅ። ስለ እስልምና እንድታውቅ እንፈልጋለን። ፈቃደኛ ነህ? እንንገርህ ይቻላል። እኔ አሁን ብዙ እሺ፣ አንድ ጥያቄ ልጠይቃችሁ። ማለት ጥያቄ ሳይሆን እንድትመሰክሩልኝ የምፈልገው ነገር። እሺ የምትፈልገው ናስ ችግር የለም። ጥያቄ ካለ ጠይቀኝ። እሺ ማለት እስኪ ስላላህ ንገሩኝ። እሺ ደስ ይለኛል ስለ አላህ ማውራት። እሺ እቺን ከፍቼ ላሳይ። አላህ ማን ነው ምንድን ነው የሚለው ያው ቁርአን ሱራ ስለ
ራሱ ይናገራል። አላህ ከቁርአን ነው ያው ብዙ ጊዜ ማስረጃችን ቁርአን ነውና ከቁርአን ማስረጃ ስንሰጥህ በሱረቱ ዩኑስ ምዕራፍ 10 ቁጥር 32 ላይ ፈዛሊኩም ላሁ ረቡኩም ልሐቅ ፈማዛ ባዕደ ልሐቅ ኢላ ዶላል ይላል። እርሱ እውነተኛ ጌታችሁ አላህ ነው አለ። ስለዚህ እርሱ አለ እውነተኛ ጌታችሁ አላህ ነው። አላህ ብሎ ማለት እውነተኛ የሆነ ጌታችን እንደሆነ እናምናለን። እውነት ነው እሱ። እውነት ከሆነ ደግሞ አለ ከእውነትም በኋላ ጥመት እንጂ ሌላ ምን አለ አለ። እሱ ጌታችን እውነተኛ አምላክ ከሆነ ከእውነት በኋላ ደግሞ ጥመት እንጂ ሌላ ነገር የለም ይላል። ለዛ 4 ላይም ፈተአለ አላሁ መሊኩል ሐቅ ንጉስ አላህም ከሃዲዎች ከሚሉት ሁሉ የጠራ ነው ይላል። እና ይሄ እውነተኛው ንጉስ በነቢያት ሁሉ ሲሰበክ የመጣ አምላክ ነው። ሱረቱ ነህል ምዕራፍ 16 ቁጥር 32 ላይ ወለቀድ በአትና ፊ ኩሊ ኡመቲን ረሱላ አን ያዕቡዱላህ ወጅተኒቡ ጣጉት ይላል። ደስ የሚል አንቀጽ ነው። የምወደው አንቀጽ ከቁርአን ውስጥ በየህዝቡ ሁሉ ይላል። ጥንት ዘመን የነበሩ በርካታ ህዝቦች አሉ። በየህዝቡ ሁሉ ውስጥ አላህን ተገዙ፣ ጣዖታትን ራቁ በማለት መልእክተኛን በእርግጥ ልከናል ይላል። ስለዚህ በየህዝቡ ሁሉ ውስጥ ሲላክ የነበሩ መልእክተኞች አላህን ተገዙ፣ ጣዖታትን ራቁ የሚሉ ነበሩ። በነገራችን ላይ ስለ አላህ ለማወቅ በጣም ብዙ ጊዜ አንድ የቁርአን አንቀጽ አለ ይመስለኛል። ሱረቱ ናስ ላይ ነው ያለው፣ ሱረቱ ኢኽላስ ላይ ነው ያለው። ስለ አላህ እኛ ሙስሊሞች በዚህ መንገድ እንገልጻለን። አላህ ማን ነው? ምንድን ነው? ስለ አላህ በጣም በአጭሩ የሚገልጽ የቁርአን አንቀጽ ነው። ምዕራፍ 112 ከቁጥር 1 ጀምሮ ይላል። በል እርሱ ሁወላሁ አሐድ ይላል። በል እርሱ አላህ አንድ ነው ይላል። አላሁ ሰመድ፣ አላህ ደግሞ ሰመድ ነው ይላል። ሰመድ ምንድን ነው? አላህ የሁሉ መጠጊያ ነው። አላህ የሁሉ መጠጊያ ማለትም ፍጥረታት ሁሉ የሚመኩበት ችግራቸውን፣ ሁሉ ነገራቸውን፣ ፍላጎታቸውን፣ ሁሉ ነገራቸውን የሚያስጠጉበት የሚመኩበትም። አምላክ ደግሞ ለም የሊድ ወለም ይውለድ ይላል። ማለትም አንዳንዶች እንደሚሉት ልጅ ነው የወለደ ወይ ደግሞ ብዙ ሰዎች ምናምን እንደሚያስቡት ደግሞ ተወላልዶ የመጣ አምላክ አይደለም። መውለድ ብቻ ሳይሆን ደግሞ እርሱ ራሱ የተገኘ አይደለም፣ አልተወለደም ይላል። ወለም የኩን ለሁ ኩፉወን አሐድ ምክንያቱም ለእርሱ አንድም ቢጤ የለውም ይላል። ቢጤ ማለት አምሳያ ማለት ነው። የሚመስለው የሆነ ነገር የለውም ይላል። እንደ አምላክ ያለ እንደ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ያለ ሌላ አምላክ በፍጹም በዚህ ምድር የለም ብሎ ይናገራል። ይሄ አምላክ ደግሞ በጥንትም በነቢያት ሲሰበክ እንደኖረ እኛ ሙስሊሞች እናምናለን። ለምሳሌ ኖህ የተባለ መልእክት አለን ምዕራፍ 23 ቁጥር 23 ላይ ኖህ እውነተኛ የሆነውን አምላክን አላህን እንደሰበከ፣ በምዕራፍ 29 ቁርአን ላይ ሱረቱል አንከቡት ቁጥር 16 ላይ አብርሃምም ይህንን አምላክ እንደሰበከ ኢብራሂም ብሎ ይናገራል። በምዕራፍ 7 ቁጥር 65 ላይ ደግሞ ወደ አድ የተላከው ሁድ የሚባል መልእክተኛ አለ። እሱም ደግሞ አላህን ተገዙ ብሎ እንደነበር እናምናለን። እንዲሁ ደግሞ ሳሊህም ሌሎችም ነቢያት እነ ሙሴ እዚህ ጋር ሙሳ ስራ ስንት ቁጥር 84 ላይ ወቃለ ሙሳ ያ ቆሚ እንኩንቱም አመንቱም ቢላህ ተወከልቱም አለ ህዝቦች ሆይ በአላህ አምናችሁ ከሆነ ወደ እርሱ ተጠጉ፣ ሙስሊሞችም ከሆናችሁ ደግሞ እርሱን ብቻ አምልኩት ብሎ ሲና ታላቁ መልእክተኛ ነብዩ ኢየሱስ ጋር እሺ አሁን ቀይር ያለው ታላቁ ነቢይ ኢየሱስ ክርስቶስ በቁርአናችን ጌታ አምላካችን እርሱ የተናገረውን ነገር ሲገልጽልን ሱረቱ አሊ ኢምራን 3ኛው ከቁጥር 51 ጀምሮ ኢነላህ ረቢ ወረብኩም ፈዕቡዱሁ አለ። ኢነላህ ረቢ ወረብኩም ፈዕቡዱሁ አላህ ጌታዬም ጌታችሁ ነው ተገዙት። ሀዛ ሲራጡ ሙስተቂም ይህ ትክክለኛው መንገድ ነው አላቸው ይላል። ስለዚህ አጠቃላይ ጥንታውያን የሆኑ ነቢያት እውነተኛ የሆነውን ያ የማይወልደውና የማይወለደውን አንድና ብቸኛ አምላክን እንደሰበኩ ከዚህ እንረዳለን። ጌታ አምላካችን ባጭሩ ይሄ ነው። ይሁን ቢ ቀጥል እስኪ። እሺ ጥሩና እዚህ ጋር ያ ትንሽ አሁን ስለ ነብዩ መሐመድ አለይሂ ሰላም ነው የምትሉት፣ እርግጠኛ አይደለም። ስለሱ ብጠይቅ ስለ ፍቅሩ ምናምን ትነግረኝ ነበርና ስለ ፍቅር ምናምን ትሰብከኛለህ ትነግረኛለህ፣ ወይም ደግሞ ስለ አላህ መውደድ ትነግረኛለህ ብዬ አስቤ ነበር። ብቻ እሱን እንለፈውና ካልተሳሳትኩ በሱረቱል አኒሳ 150
ጠይቀኛል ይሁን የጠየቀው ስላላህ ስለሆነ ስላላህ የነገረ ስለሳቸው መንገር ከፈለክ ሰዓታት ወስዶ ይነግራል። ችግር የለም። ከአንተ የሚጠበቀው ጥያቄውን ማቅረብ ብቻ ነው። እኮ ለማለት የፈለኩት የእሳቸውን ብጠይቅ ኖሮ ስለ እሳቸው ፍቅር ይነግረኝ ነበረ፣ ግን ስለ አላህ ፍቅር አልነገረኝም ነው ያልኩት። እሱን ተውና ቁርአን ካልተሳሳትኩኝ እኔ አረብኛ ይጨምርልህ ስለ አላህ መሐሪነት ይጨምርልህ። ችግር ኢሳ አልተገለለም አልተቀለም። እሱን ልትከፍት አንድ ደቂቃ ጨምርለት ለሳላህ ይሁን ለሳላህ 2 ደቂቃ ጨምርለትና አላህ ደግሞ አዛኝ ስለመሆኑ ሩህሩህ ስለመሆኑ የሰዎችን ለመማር ብሎ ከኛ ምንም አይነት ነገር እንደማይፈልግ ጨምሮ ይንገር። ቀጥል ሳላህ። ከዛ እኛም ምንችለውን እንጨምርልሃለን። ችግር የለው። ኮሜንቶች መጀመሪያ ለማለት የፈለኩት ምን ታውቃለህ? መጀመሪያ ኤክስፔክት ያደረኩት እሱን ነበረ ነው እንጂ እሺ፣ አሁን እኔ ወደ ዋናው ጥያቄ ብንሄድ ደስ ይለኛል። ትንሽ ይንገርህና ችግር የለው። ከዛ ምናልባት ቀጣዩን ጥያቄ በሚናገረው ንግግር ውስጥ ሊመለስልህ ይችላል። አንዳንድ ኮሜንቶች ብትረጋገጡ ጥሩ ነው እና እንደዚህ ካሌ ምናምን ብላችሁ የምትሉ የሰው ልጅ ድነት እንዲያገኝ የማትፈልጉ እንካ ሰላምታ የምትወዱ ግርግር የምትወዱ ሰዎች ከተሻላችሁ ራሳችሁ ለማረጋጋት ሞክሩ። ሰለዋት አውርዱ፣ ተረጋጉ። እያወራን ያለ ነው ስለ እስልምና ነው። ሳላህ መቀጠል ትችላለህ። ወይም ደግሞ ጃቢርም ሙሳብም ረመዳንም ተዘጋጁ። ስለ አላህና ስለ አላህ ረህመት አዛኝነት እንንገራችሁ ፈቃደኛ ከሆናችሁ። እንደዚህ አይነት ጥያቄ ደስ ይለናል። እኔም እጨምራለሁ። ሳላህ ቀጥል። እሺ አይ ለምንድን ነው መጀመሪያ ያልነገርከኝ ነው? እሺ ቀጥል። እሺ ችግር የለውም። እሺ ግን አልጠየከኝም። ከጠየክ ደግሞ እነግርሃለሁ ስለ ፍቅሩ ስለምኑ። ከፈለክም ጌታ አምላካችን በቁርአን ላይ ከስሞቹ መካከል አንዱ እንደውም ወዳድ ነው ታውቃለህ። በእስልምና አስማኡ ሲፋት የሚባል ትምህርት አለ። መልካም ስሞችና ባህሪያት። ጌታ አምላካችን ስሞች አሉት። ስሞቹ ባህሪያቱን ገላጭ ናቸው። ለምሳሌ አላህ ፈጣሪ ነው አይደለ? እሱ ኻሊቅ ይባላል። የአላህ ስም ማንነቱን ጭምር ይገልጻል። ስም ብዙ ጊዜ አሁን የሰዎች ስም ማንነታቸውን ይገልጻል። ለምሳሌ እኔ ስሜ አንበሳ ሊሆን ይችላል። አንበሳ የሚል ስም ያላቸው ልጆች አሉ። ወይ ደግሞ ማን ልውሰድ የሆነ በቃ ስም አለ አይደለ? መገርሳ ሊባል ይችላል። ስማቸው ነው እንጂ ማንነታቸውን ግን አይገልጹም። የኛ ስም ዝም ብሎ በቃ ደስ የሚለውን ስም ነው ቤተሰቦች የሚያወጡልን። ነገር ግን የጌታ አምላካችን ስም ባህሪውን የሚገልጥ ነው። ኦኬ ሀብታሙ ተብሎ ቴንኪው ኮሜንት ላይ እንደውም አስታውሰኝ። ሀብታሙ ተብሎ ቅልጥ ያለ ድሃ መናጢ ድሃ ሰው ሊኖር ይችላል። ሀብታሙ ነው ስሙ። ሚሊዮን የሚባል ስምም አለ አይደለ? የምታውቀውን ሚሊዮን የሚባል ስም አለ። ግን ሰውየው ድሃ ነው። እና ስሞቻችን ማንነታችንን አይገልጹም። የጌታ አምላካችን ስም ግን ከዚያም ያልፋል። ጌታ አምላካችን ስሙ አርራህማን ነው። እጅግ በጣም ሩህ ነው። እጅግ በጣም አዛኝ የሚል ትርጉም አለው። አርራህማን ማለት ምንድነው? ሊሚትድ ያልሆነ ፍቅር ያለው ማለት ነው። ሊሚትድ ያልሆነ መሐሪ ማለት ነው። አዛኝ ማለት ነው። ያልተገደበ የሆነ ግድብ ያልሆነ አዛኝ ሩህሩህ የሚል ትርጉም አለው። እሱ ብቻ ደግሞ አይደለም፣ አልወዱድ ተብሎ ይገለጻል። ጌታ አምላካችን ወዳድ ማለት ነው፣ የሚወድ ማለት ነው። አልወዱድ የሚለው ዲላቨር የሚል ትርጉም አለው። ዲላቨር እንግሊዝኛው ላይ አልወዱድ ማለት ሰርች ብታደርገው እዚሁ እያለ አፍቃሪ ወይ ደግሞ ወዳድ የሚል ትርጉም አለው እና ወዳድ መባል ብቻ ሳይሆን መውደድ በራሱ የጌታ አምላካችን አንዱ ባህሪ ሆኖ እናገኛለን። እና ይሄ አምላክ ደግሞ ለኛ ምን ያህል እንደሚያዝን በጣም ብዙ ቦታ ይገልጻል። ከነሱ መካከል አንዱ 2 የቁርአን አንቀጽ አለ። በጣም ወዳቸው ብዙ ወዳቸው የቁርአን አንቀጾች አሉ። ምዕራፍ 286 ላይ ወኢዛ ሰአለከ ኢባዲ አኒ ፈኢኒ ቀሪቡን ኡጂቡ ዳዕወተ ዳዒ ኢዛ ደዓን ይላል። ባሮቼ ከኔ በጠየቁ ጊዜ እንዲህ በላቸው እኔ ቅርብ ነኝ፣ የለማኝን ጸሎት በለመኑኝ ጊዜ ይቀበላሉ ይላል። እና በምንም አይነት ሁኔታ ላይ ብትሆኑ እንደው ኃጢአተኛ ራሱ ብትሆኑ ይላል። እንደውም ይሄ የቁርአን አንቀጽ አለ ምዕራፍ 39 ቁጥር 53 ላይ ቁል ያ ኢባዲ አለዚነ አስረፉ ዐላ አንፉሲሂም ላ ተቅነጡ ሚን ረሕመቲላህ ይላል። ኢነላህ የግፊሩ ዙኑበ ጀሚዓ በላቸው
እናንተ በነፍሶቻችሁ ላይ ድንበር ያለፋችሁ ባሮቼ ሆይ ይላል። በኃጢአት ቀንበር ስር ያላችሁ ባይዞይ በጣም ኃጢአተኛ ሆነ አንተ ዝሙተኛ ሆነ የፈለገ ያህል ኃጢአተኛ ብትሆን ይላል እስቲል ግን የኔ ባሪያ የኔ ይላል። እናንተ በነፍሶቻችሁ ላይ ድንበር ያለፋችሁ ባሮቼ ማለት የኔ ማለት ነው። መጨረሻ ላይ ያለችው ኤ ማለት ነው ባለቤትነትን የኔነትን ገላጭ ነው። ስቲል ኃጢአተኛ ራሱ ብትሆን አንተ በነፍስ ላይ ድንበር ብታልፍ የኔ ነህ ይልሃል። ስቲል ባሪያዬ ነህ ይላል። ከዛስ ከአላህ እዝነት ተስፋ አትቁረጡ ይላል። ከአላህ እዝነት ተስፋ አትቁረጡ። የፈለገ ኃጢአተኛ ብትሆኑ ዝሙተኛ ብትሆኑ ራሱ የኔው ናችሁ ይላል ጌታ አምላካችን። ከዛስ አላህ ኃጢአቶችን በመላ ይምራልና ይላል። አላህ ኃጢአት የተባለውን ነገር በሙሉ ከናንተ ላይ ይምራችኋል። ግን የሚፈልገው የናንተን መመለስ ነው፣ የናንተን ንስሐ መግባት ነው ይላልና በዚህ ደረጃ ማንም እናታችን ብናስከፋት የሆነ ሰዓት ተስፋ ልትቆርጥብን ትችላለች። አባትን ብታስከፋው ተስፋ ሊቆርጥብህ ይችላል። ጌታ አምላክን ግን ብታስከፋው ተስፋ አልቆርጥብህምና ወደ እኔው ና የሚል አምላክ ነውና ፍቅሩ እንደው ተናግሮ የሚያልቅ አይደለም። እንትን እንዳይሆን ነው እንዳይረዝም ነው እንጂ በጣም ብዙ ነገር መናገር እንችላለን። ይሁን እሺ፣ ለማንኛውም ቀጥል። እሺ፣ አመሰግናለሁ። ያው እንደዚህ ብታስተምሩ መልካም ነው ያስባሉና ወደ ጥያቄ ሲሄድ ብዙ ጊዜ ያው ሙስሊም ጓደኞች አሉኝና የእናንተ መጽሐፍ ቅዱስ እኮ ተበርዟል ምን ይሉኛልና በተቃራኒ ደግሞ ቁርአን ስላቸው የአላህን ቃላት ማንም ሊለውጥ አይችልም እና ሱረቱል አንዓም ነው ሱረቱል አልካፍ ምናምን ይሰጡኛል 1827 በተመሳሳይ ይሰማችኋል? አንዴ ሰላም ወራህመቱላሂ ይሰማል። እሺ አድሚኖች ኢብራሂምን ብሎክ ያደረገው ሰው ካለ ብሎክን አንሱለት። ብሎክ አታድርጉት። ብሎክ ያደረገው አድሚን ካለ ብሎክን ያንሳ። እስር ላይ የሚሰሩ ልጆች አካሄዳቸው ካልተመቻቸው እሱ ለመቻቸው ይችላል፣ ግን ብሎክ አታድርጉት። እሺ ብሎክ አታድርጉ። ሰው ክርስቲያን ቢሆን ብሎክ አታድርጉት። ምናልባት የሚሳደብ ክርስቲያን ካለ ሚውት አድርጉት። ብሎክ ተደርጊያለሁ እያለ ነው። ብሎክ ያደረገው ሰው ካለ ብሎክን ይመልስለት። አይ ቀጥሉ። ሰላም እና በተመሳሳይ ቁርአን ምን ተውራትና እንጂል ብርሃንና መምሪያ እንደሆኑ ይመሰክራል። በሱረቱል አልማዲያ 5:44 እና 46 ላይ የኔ እዚህ ጋር ጥያቄ መጽሐፍ ቅዱስ ወይም ደግሞ ተውራትና እንጂል ተለውጧል ከተባለ የተለወጠው ነቢያችሁ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ከመሐመድ በፊት ነው ወይስ በኋላ? ኦኬ ጌታ አምላካችን ቁርአን ላይ ሲናገር በሱረቱል ሂጅር ምዕራፍ 15 ቁጥር 9 ላይ ኢነ ነህኑ ነዘልነ ዚክራ ወኢነ ለሁ ለሐፊዙን ይላል። እኛ ቁርአንን አወረድነው እንዳወረድነው ደግሞ እንጠብቀዋለን አለ። ቁርአን መለኮታዊ የሆነ ጥበቃ አለው። ዲቫይን የሆነ ፕሪዘርቬሽን ይባላል። አምላክ ራሱ ሊጠብቀው ቃል ገብቶለታል ቁርአን። ስለዚህ ቁርአን እኔ ስላወረድኩት የፈለገ የዓለ መንግስት በዙት ቁርአን እንዳይበረዝ ኔትወርክ በጣም ያስቸገረ ይመስለኛል። እና ቁርአን እንዳይበረዝ ጌታ አምላካችን ራሱ እንደሚጠብቀው ቃልን ገብቶለታል። ነገር ግን ወደ ቀደምት ነቢያት መለኮታዊ መጽሐፍት ስንመጣ ግን ቀደምት መለኮታዊ መጽሐፍትን ያወራው ተሰምቷል ብዬ ተሰምቶኛል። ግን ቀጥታ ቶሎ በሚመልስልኝ ወይ ከመሐመድ በፊት ነው ወይም አይደለም ብለህ ብትመልስልኝ ደስ ይለኛል። ቀጥል። ልመጣልህ ነው። ሁሉም ሰምታል። ኔትወርክ ነው እያሉኝ ስለሆነ ነው። ቢያቆራረጥም ያው ይሰማል። ጌታ አምላካችን ቁርአንን ራሱ እንደሚጠብቀው ቃል ገብቶለታል። ቀደምት መለኮታዊ መጽሐፍትን ግን ይጠብቁ ዘንድ ለአዋቂዎችና ለሊቃውንት ነበር ኃላፊነቱን የሰጠው። ታዲያ መጽሐፍቱ የተበረዙት ቅድመ ነቢዩ መሐመድ ነው ወይስ ድህረ ነቢዩ መሐመድ ነው ለሚለው አጭሩ ምላሽ ቅድመ ነቢዩ መሐመድ ነው። ቅድሚያ ነቢዩ መሐመድ መጽሐፍቱ ተበርዘው አልቀዋል። ዲስ ሂስቶሪካል ፕሩቭ ያለው ቁርአን የሚመሰክር መጽሐፍ ቅዱስም የሚመሰክር የሆነ እውነታ ነው። ቀጥለው ስለዚህ ከነብዩ እኔ መሐመድ ብሎ መጥራት ደስ ስለማይል ነው። ከነብዩ መሐመድ አለይሂ ወሰለም በፊት ነው የተበረዘው ማለት ነው አይደለ? አንተ እንደምትለው ከሆነ ታሪክም እንደዛ ይላል። ልክ ነህ። እሺ እንደዛ ከሆነ ለምን